Yooyaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenyi keenya ka waaqaa koramummaadhaa koonni raamadde sanaa qabu warra isanii bari hellee akka bultan nagaa nu bultanii saniin jenna warra isanii dhihellee akka booltan ati sagalee tiyya jettii sama shiish jaama boo sagalee ni jira ayyee sagalee ni jettii na fakkaatti Is okay? Haye. Irasa ni demi naga. Yooyaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenyi keenya ka waaqaa koramummaadhaa koonni raamadde sanaa qabu warra isanii bari hellee akka nu bultan nagaa nu bultanii sanii jenna warra isanii dhihellee ka akka nu bultan nagaa nu bultanii salaamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ashabar kafuune nooru qariibuu anaa dhufu welcome to Shabbo Media sagantaa teenya taarratti bulisqee jaqaalii khaliifaa hasan qabannee sanii dhiyaannee jirra gaalubbuu fi dubbii abbarraa baasanii waan inni qabatee dhufe kaawwalinuu qoodanna hirmaanna hirannallee gaa'irattillee wal afeeraa walii qoqqoodaa waaqa qobateenya nu bal'is waan dubbannullee nu miidhagsi marii teenyallee nu eebbisi xumura keenyallee waaqni nu haa tolchu sagantaa teenya taarraa irratti gaa marii teenya bal'oo taati meegaa akka aadaa oromtichatti keessummaa keenya simannee waliin dachaanaa obbo Khaliifaa Hasan gaa beeytee afeeraa keenya taduraatii meeqaa nagaa nu gaafadhu tolii dachaana yooyaa anaa dhufu isiniin ja'a baay'ee galatooma warri Shabboo Miidiyaa naafeeruu keessaniif maqaan kiyya Khaliifaa Hassaniin jedhama. Ani hedduun gammadaadha carraa argadhee asirratti dhiyaadhuudhaaf kanaaf warri Shabboo Miidiyaa baay'ee galatooma jechuun barbaada. Ayyee gaalutis beektee afeerraa keenya kabajjee calaa kana fayyadamuudhaan ummata keetitti waa dhaamuudhaaf yeroo ammaa tana keessatti yeroo jabduu tana keessatti yeroo namni beektee Oromoodhaa dubbatu dhabame baatiriidhaan barbaadamee dhabame keessatti kaarra dubbachuudhaaf qophii taatee as ba'uu keetiif ulfaadhu galatoomis hin jenna dhiyaadhu Shabboo Miidiyaatti ilmaan ayyaa Khaliifaa Hasan akkatti isan simattan hin beeynu gara keenyaan ammoo ashama jennaani harka fuune jennaani dhiyaadhu jennaani anaa dhufu welcome to Shabboo Miidiyaa jennaan dhiyaadhu thank you. Mega gara gaafiti ya tadurati seenuudhaaf Khaliifaan eenyuun jechuu isaanii oolanii jechuudha. Adiga Khaliifaa akkanatti ibsu na dhibdee jechuudha. Khaliifaan nama waa hedduu keessa dabree jechuudha. Nama khaleessaas beektee qabsoorraas waa beeku qaba. Nama beektee mootummaas ta'ee beekee qaba. Nama baqatee baqateellee jiru baqallee dhandhame beekaa. Nama waa hunda keessa dabre. Ammoo anarra yoo abbaan if ibsa irra bareeddi mayaadeeroo Khaliifaa akkam jettee if ibsita. Galatooma irra deebi'ee Khaliifaa Hassan Ahmad jedhama kan hin dhaladhee baha Oromiyaa godina Harargee lixaa aanaa Habiroo ganda Balballeetti yookaan ganda naannoo Balballeettitti argamu ganda Gooroo Qurquraatii fi Fooqqee jedhamutti dhaladhe achirraa ka'ee Habirootti haa dhaladhu malee gara aanaa Daaroo Labuuttiin barnoota kiyya kutaa takkarraa jalqabee hanga kutaa 12 aanaa Daaroo Labuu ganda Sororoo hanga kutaa 6 kutaa 7 hanga kaasee hamma kutaa 12tti achuma Machaara school preparatory achumatti baradhe achumarraan high school graduate godhee xumuree gara Haramaa University dhufe. Khaliifaa Hassan jechuun nama bu'aa ba'ii adda addaa keessa dabre har'a uummata Oromoodha sagalee kiyya uummata Oromoo addunyaarra jiru Shabboo Miidiyaa carraa naa kenne waa dubbachuudhaaf dhufe. Khaliifaa Hassan bulchaa aanaa Daaroo Labuu bara qeerroo tiim lammaa deeggarree jijjiirama deeggarree akkuma Oromoo hundatti biyyatti deebinee aanaa Daaroo Labuu ji'oota 9 hanga 11tti afaan Oromoo dubbannee bulchine gartee ummanni gooftaa ummataa otoo hin ta'in
ummata gooftaa godhannee ji'a 9 fi hanga 10 bulchine achirraa tiim lammaa boodanii ari'amne erga lammaan kutee nutis achiin kaanee hojii dhabaa biyyarraa akka galletti kanaaf seenaa dheeraadha. Khaliifaa Hassan jechuun nama kana yoon jeeni gaa taanii suutatti deebina adeemsa keessa. Hayyee galatoomi sagalee jechaa jirtanii jarana sagalee nama taate. Mee takka lama sagalee qulqulluudha tagama kiyyaa. Takka lama injiru adeeru. Mee warri sagaleen teenya jirtu yoo tan takka dhaabarra isaa. Malet. Hayyee Khalifa mega akka walirraa jalqabnu jechuudha. Badhaasallee waan arkee jechuudha. Barataa akkam turte gaafa keetii sanii barnootaan jabaa turte moo badhaasallee haa boquutee gubbattiin harka badhaasni sanillee haa maaliiti gaafni sanimma gaafa kamii gaafa diddaa ficca diddaa gabrummaati moo gaafa Oromoo protestiidhaati moo bara kamii barri ati barnoota kee xumuratte? Fayyaa ta'e dubbiin akkasitti wal qabatti dubbiin dheertuudha gaggabaabsineetuma akka uummata keenya dhaggeeffatoota keessaniif akka galutti hin kaa'a. Haaskuul keessatti nama qabsoo tana yoom jalqabde kajeurraa yoon ka'e wayya waa'een badhaasaa suutatti deebina. Maddi sabboonummaa keetii eenyisaa yoonaan jettan achirraa kaanee bu'aa bayii keessa dabarree waan laallu tugaariidha natti fakkaate. Ani qabsoo kan hin jalqabe kutaa sadiirraa. Kutaa sadiittiin waan kana iccitiidha. Har'an baasuu deema. Naannoo Harargee lixaa naannoo aanaa Habroodhaa naannoo magaalaa Hardiim ganda Araddaa Booraa bakka ja'amu hayyoon tiyya jirti. Naannoo kanatti odoo xiqqoo taanee nama umriidhaan waggaa 12 ture odoo re'ee eeynu waraana jaarraa abbaa gadaa naannoo san bishingaa keessa jiranii yeroon sun almost gara 1986 naannoo kana itti seenne an kutaa sadiin baradhaa garuu seennaan ijoollee biraa deebisaniiti ati gurbaan kun yoo hafe gaariidha jedhanii na hambisan biratti. Kanaaf waggaa takka naannoo aanaa Hancaar bakka Bubbee Qaraaruu Laga Shuumii achiin immoo gara Moommannamoodha Darakku Dificha achiin hanga Laga Raammesittiin waraana jaarraa abbaa gadaa wajjin socho'aa ture. Jaallaa abbaa gadaa yeroo san nama ijoollee kophee hin qabne daa'ima waa qubee afaan Oromoo barreessuu danda'utu nu bira dhufee ja'aniiti Rabbi rahmataa godhuu fi abbaa kiyyaa sooressa jaarraa abbaa gadaatiif bilbilanii Fidaa'uddiin yookaan Sharafuddiin fa'aadha hooggantoonni keenya. Roobaa fa'aa Duulaa fa'aa warra jedhamanii isaan kun daa'ima tokko dhufe daa'ima hedduu baay'ee nama ajaa'ibsiisuu jedhanii itti himanii yeroo kana maqaan isaa wanni telegiraaman kan itti himanii maqaan isaa Khaliifaa jedhama jennaan inni suni miskiina gooytaa naa ja'anii miskiina rabbiiti achin ture waggaa tokko guutuu achitti wanni sochii keessa turre lola adda addaatis nurra gaggeeffame daa'ima ta'ee garuu baay'ee naanahanii gara naannoo kiyyatti na deebisanii yeroo san facaatii takkaatu dhufe achirraa ka'een gaa sochii kana dhaabaan turre kutaa 7 kun dhufu walaloo barreessuun jalqabe achirraan haaskuuliin seenee haaskuul kutaa 9 kaasee hanga 12tti namni waggaa 4 barata. Ani immoo waggaa 8 baradhe kutaa 10tti maatirikii kutaa 10 ani pooliteenaan harkanatti keessatti baradhe. Ummanni aanaa Daaroo Labuu, ummanni Habroo, ummanni naannoo Baddeessaa, Harargee lixaa almost baay'ee beekaa jechuudha. Qabsootti yeroon dabales qabsoo bara gartee Simee Tarrafaa, Galaana Nadii, Cawwaaqaa faan naannoo Maqaleetti gartee yuunivarsiitii Maqaleetti dhuman barattoonni Oromoo 400 ari'amuun daa'im elementarii ta'eeti sochii kana keessa kan hin seene jechuudha. Haaskuul akkan dhufeen immoo itti fufnee gumii afaan Oromoo ijaarre
yeroo jalqabaatiif afaanummaan Oromootu high school Machaaraatti hin dubbatamu ture. Yeroo jalqabaatiif nama 11 taanee obboleeyyan kiyya hundi lubbuun jiranii biyyoota adda addaa keessa jiranii kan biyya jirus tarii jiraachuu danda'a. Isaanii wajjin sochii ajaa'ibaa ijaarree mootummaan nurratti dhaqqabee nam 11 fuudhee Karshaallee Cirootiin nu ga'e jechuudha. Karshaallee Ciroo waggaa tokko teenyetti inni kun almost gara 2002 akka lakkoofsa Awurooppaati bara 1993 naannoo kana ture. Kanarraa kaanee ammas baanee kaateenaadhaan kutaa 10 fudhadhee kaliifan ka akkamii kajoo tariin shabboo miidiyaa hedduu dhugaa Oromoo dhugaa saba kanaatiif carraaqu waan ta'eef namoonni keenya hedduun ni dhaggeeffatan jeen abdii qaba. Oromoon kaliifan barataa akkamii kajoo yoo Oromoon deebise waan tokko yoo namni deebise gaarii. Kana isaanitti yoon achi deebise gaariidha. Qabxii 3.6 fide kaateenaan hidhamee odoon guyyaa tokko hin baratiin kutaa 9 kutaa 10 jechuu kiyya preparaatoris akkasumatti odoon dheessu odoon hidhamuun xumuree obboleeyyan kiyyaa wajjin kan hin geggeessaa ture naannoo qaanqee bilisummaa Oromoo yeroo jalqabaatiif erga addi bilisummaa Oromoo gara bosonatti deebi'e booda naannoo Daaroo Labuu naannoo Baddeessaa Galamsoo naannawa kanatti namoonni jaare keessaa akka nama tokkotti aktaran ture sana Oromoonni fi jaallan kiyya waayillan kiyya hundi ni beekani kaliifan nama akkam akka garii dhaggeeffatootaaf dhiifnaa jechuudha. San boodan wanni preparaatorii oduman akkas jechuun barnoota qabxii gartee barnoota fayyaa carraa yoon faakaltii fayyaadhaan anee kun argadhee kutaa 12tti Haramaaya Yuunivarsiitiin seene inni bara 1999 akka lakkoofsa warra Itoophiyaa kanatti Haramaaya Yuunivarsiitii mooraa fayyaa Harareen seene barnoota achittiin itti fufee achittis dheinaan carraan argadhe. Carraa akkam tokkummaa barattoota Oromoo gaanfa Afrikaa ijaarre. Namoonnis amma namoota jajjaboo ture Yuunivarsiitii Jimmaarraa ijoollee jajjabduu ture inni Awwad Maali Adaamaarra turree bakka adda addaati Jijjigaa Yuunivarsiitii Dirree Dhawaa Yuunivarsiitii Haroomaa Yuunivarsiitii koordineet goonet tokkummaa barattoota Oromoo baha Afrikaa yookaan gaanfa Afrikaa jennee ijaarree tiishartii tolchine sochii ajaa'ibaa goone mooraa fayyaa Hararsanittis qabxii oduman halkanii guyyaa deemee barattoota doormirra deemee ijaaru doormirraan yuunivarsiitiirra dabree immoo meen kaampaasii dhaqee Dirree Dhawaa dhaqee Jijjiga deemee waan adda addaa kanagaa seenan oduu afaan baasee dubbatee gaarii garuu immoo ergan carraa argadhe hangana je'uun hafuura fudhatuun Oromoo tiyyatti gaaruma jechumaaf malee kontribuushiniin Oromoo godhe xiqqaadha garuu erga dubbatuun hin hafin haanuma je'u jechumaaf kanaaf kana godhaa turree waggaa lammaffaa kiyya odoon hin eebbifamin nurratti dhaqqabame deenatoonni warri nageenya yeroo san Maashoo Jeneraal Maashoo jedhamutu naannoo Harar kana ture. Wanni seekuriitii magaalaa Hararii fi gartee yuunivarsiitii Haroomayaa wajjin qindoomuudhaan tarkaanfii nurratti fudhatanii doormiidhaa cabsanii nu guuranii. Ani gara waggaa tokkoo fi ji'a sadiitiin lafa jalatti Harar Qalaadaambaa naannoo Shankoor achirraa immoo Dirree Dhawaa hidhamee yeroo nan bahu warri saayibban kiyyas eebbifamanii ani carraa nan qabu barnoota irraa wanni disipiliin dismiizaalii ta'een jira already achirraa ka'ee carraa yeroon dhabu gara Awwadaa kana dhufee namoota keenya jira biyya tanaan bahuu barbaada jee gara biyya konkolaataa jimarra naqanii Wacaalee na erganii Wacaaleerraan immoo akkuma baqataan Oromoo kamuu bahuttiin biyya Hargeysaa Somaalilaandi seene Hargeysatti silaa barataa akkam akka ta'e hin beeku Oromoof hin dhiise UNHCRtu jira baqattoota Oromootu jira biyya Somaalilaandi magaalaa Hargeysaa Urban Refugeedha. Kanaaf bakka sanitti Oromoodhaaf waan godhuu qabu hunda godhee hanga turjumaana keezii namaa barreessuu Oromoota gartee gorsa kennuu fi hamman dandeetti bira dhaabbachaa ture achiin ammas dhaabbata Save the Children UK Somaliland Programmii funded by UNHCR. UNHCRin funditaa dhaabbanni suni garuu immoo baqataa irratti hojjeta mana barnootaa barsiisaa barbaadanii vaakaansii baasan beeksisa hojiidha. Achirraa ka'een dorgomnaan kaliifaa dabarte naan jedhanii obboleessa kiyya tokko jira nama Abdataa Sabaa jedhamu gara biyya Ameerikaa kana jira. Yeroo san biyya Somaalilaandii wajji turre
Inni achi ture ani immoo gaafan biyya Somaliland dhaqu namas hin beeku ture baay'ee oduman barandaa fa'aa galuu jiran samboodan carraa kana naa kennu obboleessa kiyya kuni kootu dorgominaan jee dorgomnaan yeruma gabaabaa keessatti hin dabre alhamdulillah interview written exams kan gartee interview oral exams dabre barsiisaa ta'ee Hargeysa Somalilanditti itti fufe waggaa 3 kan achi turugaa qabsoo Oromoo kun uummanni Oromoo baay'ee roorrofema baqattoonni Oromoo keessattuu Oromoo yoo taate biyyoota Jibuutii fi Somalilandii keessattuu Yaman kun immoo warri gara Suudii deemu hedduu ulfaataadha chaalenjii qaba roorroon gartee mootummaan TPLF tidheenyaan gaanfa Afrikaa kanarratti dhiibbaan inni godhaa ture Oromoo irratti guddaa ture rakkoo fi quuqama gartee gidiraa Oromoo kanaan achitti sheerdi wajjin godhaa ture uummata kiyyaa wajjin odumaan achi barsiisaa turu sadarkaa daayirektera lammaffaatis ta'ee mana barnoota hanga kutaa 8tti jira barsiisaan ture achirraa ammas ukkaamsanii wayyaaneen achitti dhiyoo waan taateef namoota aktaroota mishinii biraa qabanii Eeltiraafitti nama erganii qunnamtii addaati waan adda addaa Jenevatti barreessanii jeetuma warri Habashaa fi Tigree kun walii galee agartee nu kenne samboodan deennatiin Somaliland fi Itoophiyaa waliin fuutee obboleeyyan kiyya nama 20 wajjin dura torbee tokko naannoo magaalaa Hargeysaa keessatti nu hidhanii samboodan nu darban gara Itoophiyaadha. UNHCR, Human Rights Watch, Amnesty International namoonni adda addaa kan sadarkaa addunyaarra jiran nuuf iyyanii Dr. Trevor Truman kun nama hedduu Oromoo wajjin gartee seenaa ajaa'ibaa qabu namichi kun takka nu jalaa hafeen beeku nu dhaqqabe jechuudha daangarratti odoon gahin fannoo diimaa fi Human Rights Watch nu dhaqqabe achii fuudhee konkolaataa isaaniitiin baajeta baasanii qaamni namooma mirga dhala namaa jechuun Jibuutii nu geessan baqattummaa amma Hargeysa biyya Somaliland irraa baqattummaa lammaffaa Asalam Sikarii biraa jechuun biyya Jibuutiitti fudhanne achirraa fudhanii mooraa Ali Addee nu geessanii abbaa kiyyaa wallisaa jaalatamaa Kadir Said asumaanu hedduu naa jiraadhuun jaa achitti mooraa Ali Addee keessatti wal agarre namoota 20 san keessaa huwa faca'ee anis odumaan achi jiru achirrattis LWF Lithuania World Federation dhaabbanni jedhamu jira UNHCR jira manni barnootaa jira haaskuul hundaa jira ammas beeksisni bahee odumaan Kadir Said wajjin mooraa Ali Addee keessa jiraadhu obboleeyyan kiyya wajjin darbamne wajjin odumachi keessa jirru ammallee carraa wanni barsiisummaa argadhe mooraan Ali Addee sun waan bal'attee fi namoonni itti baay'ateef Jibuutiin pirogiraamiin UNHCR'n mooraa Holy Hall jedhamtu tabiraa uume achitti daayirektara godhanii ammas kutaa takka hanga 8tu jira achitti nammallee barnoota kiyyatti fufe mooraa Holy Hall san keessatti baqataan Oromoodhaa ana qofa kophaa hooteen achitti daayirektara ta'ee barsiisaa ture baqattoota Eeltiraatu jira baqataa biyya gara Southern Somalia yookaan Somaaliyaa guddittiitu jira naannoo san keessa Itoophiyaanis nama Somaaliyaa gara Ogaadeen kanarraa dhufantu jira. Waggaa lama achitti sadarkaa Deputy Education Officer ti hunda muudama argadhee naannoo sanitti refugee keessa baqataa keessa ta'ee hedduu socho'aa ture. Badhaasuma argadha. Odumaan achi jiru tan odoon biran kunne yoon dheeresse gamna kiyya dhiifama. Itti fufi. Okay. Thank you. Jechuun yoo waan jidduutti yoo na dhaabii jechuu barbaade teenya Oromoo tun dheertuuti kanaaf daangarraa yoo ba'es na deebisii jechuu barbaade dhiifama. Jirta tajaajilooti sirnaa xumuriitii achinaa dhaabdeetiin egaa konkolaataa irra si fe'eetiin biyya si deebisaa ta biyya akkasii naatti fufta ta baqaatuun fiifuu poorshina tokkooti karaa gubbaa jirta itti fufi. Okay, thank you. Achitti UNHCR baane African Education Interest dhaabbata jedhamu tokko jira dhaabbanni suni UNHCR ruma keessaan namoota gartee dandeettii addaa qaban garuu carraa dhaban jeet odumaan biyya Holy san barsiisaa jiru daayirektara ta'ee hooggansa olaanaan hoogganaa jiru mooraa baqataa keessatti carraa barnoota tokko kenne Masinde Muliro University Kakamega gara Kenya kanatti argamti. UNHCR fandi godheen achiin diploma in education fudhadheen ture namoota baay'ee wajjin
Itoophiyaa keessaa anaa fi obboleessa kiyya tokko qofa carraa argate. Akkasitti sanirraa gad deebineen amma barri kun bara 2014tti achi deemaa jirra sirraan gabaabsa. Qabsoon biyya keessatti illee sosocho'uu jalqabdee jirti. Hojii sana achumatti dhiisan uummata kiyya ka Jibuutii baqattoota guddaa kanatti dabalameen qabsoo jalqabame kanaanis qooda kiyya baajeen hojii dhiisee Jibuutii galee achittillee bultillee godhadhee Jibuutii keessatti gaa hojii kanan jaamne roorroon tan Somaalilaandii daran Jibuutii jirti baqataa Oromoorra. Resettlementiin hin jiru maal hin jiru Oromoo ta'uufuu baay'ee miidhamta. Ukkaanfamtee biyyatti deebi'utu jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya kan biyya Jibuutii jiran wajjin qabsoo itti fufne ammas haaratti. Amma kana keessa OMNs dhalataa dhufee qabsoon biyya keessatti illee oowwaa dhufee qabsoo biyya keessaa nuti by the way qeerroo Oromiyaa keessattuu qeerroo gara bahaa jiran wajjin highly linked networkidhaan qaba ture. Waan san keessatti obboleeyyan kiyya gaafa carraa argatan comment irratti illee godhuu danda'anii waan qabsoo biyya keessaa kun akka oowu gara OMN'tiin ammas uummanni keenya Jibuutii keessatti qabsoodhaaf akka qindaa'uu danda'u uummata keenya ijaaruutti hin seene. Jibuutii keessatti hawaasa Oromoo ijaarree dhaabbata adda addaa ijaarree uummata keenya deeggaruu jajjabeessuu qabsoodhaaf abshiir fuuldura kee bal'ina jabaadhu hin rafin roorroon har'aatu ni dabarti jennee uummata keenya irratti motiveeshinii gaggaarii kennaa fi hamileessaa qabsoo itti fufne bara gartee wayyaaneen qabsoo OUE kanaan baqattee mooraa isii Finfinnee irraa gara Maqaleetti jirtu. Muummichi ministeeraa kan ammaa kun Dr. Abiy gara aangoo dhufe. Kanaaf akkuma kiyyatti akkuma Oromoota biraatti namoota gartee quuqama qaban duraanis resettlementii biyya sadaffaa barbaaduuf otoo hin ta'in gartee jijjiirama bilisummaa saba keenyatiif jecha malee biyya alaa deemnee V8 deemnee jireenya smart ta'e luxury car house arganna jenneeti miti jijjiiramni dhufnaan gaafii tokko maleedhaan gara biyyaa deebi'ee jechuun barbaada. Sanboota itti fufuu dandeessa. Galatoomii imala dheeraadha. I think yoo xiqqaatte amata 10 geessina fakkaatti yeroon tuni amata dheeraami. Waggaa 10tiin baqattummaarraa gara biyyatti deebi'e haaratti. Fayyaade duba yeroon ati deebite tun yeroo beeytee Oromoo protestiinis oowwitee yeroo wayyaaneen buutee Abiyyiin gara aangoodhaa dhufe moo yeroo beeytee Abiyyiin gara aangoodhaa dhufe lammaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa ture wayyaaneen ammallee beeytee sakaraatarra jirtu yeroon tun yeroota meechuu eega guutumatti wayyaaneen Maqalatti galtee Abiyyiinis piraayim ministeera tahee jalqaba sanirratti moo eegalammaanu gaggeeffame sa'aan ati biyya galte tun sa'aatamii jechuudha. Thank you. Duraanis yeroo gartee qabsoon kun qabsoon biyya keessaa gaggeeffame qeerroon qaamni hundi qeerroo yeroon jiru maajoriitiidha parsantii 90 ol wayyaanee taafoon qolchite qabsoo qeerroon gaggeesse qeerroon bilisummaa Oromoo. Qeerroon Oromiyaadha qabsoo inni gaggeessani wayyaaneen fonqolte is no doubt namni gaafii asirratti qabaatu hin jiru. Kanaaf ani kanis wayyaaneen buqqa'uudha. Wayyaaneen buqqa'uuf immoo akka nam tokketti gartee hanga uraadii ilmoo takkallee taatu qooda baachaan ture. Wayyaaneen buqqaatee muummee ministeeraa amma jiru kun gara aangoo dhufe tiim lammaan biyya keessaa yeroo hafarfamaa seen almost inni qabatee gara ji'a 5-6 boodan gara biyyaa dhufe. Yaade yeroon sani yeroo beeytee jijjiiramni sanillee xiqqishoo Aroon jijjiiramni fayyaa qabu isaatu naaf ibsita adeemsaanuu dubbiinis booraa dhufte yeroo ati dhufte tuni yeroo hariiroon qeeroodhaa fi ODP jidduudhatti hariiroon bareedduu turte lammaa fi qeeroo jidduullee hariiroon bareedduu turte mee hoggaa ati biyya galte akkamiin gaasii fi ODP waliin dhuftan gara aangoo dhufuunoo akkami mega turtiin baatii saglan aangoo gubbaa turte san keessattuu hojiileen dalee dammaal fakkaatti
qeyroo fi mootummaa jidduutti akka khaliifaa kaleessa dhahaa darbachuu turtee finciluu turtee arrammoo bultuma gubbaa jirta beeytee arra bikka namatti gargaaruu dandeessu jira mee maalfaa hojjedheettee wanni ati itti boontu jira jechuudha bara ODP keessatti qabatamaan wanni beeytee akka khaliifatti ati hojjette تقيرو جارو هاتاتو تهواسة دميسو هاتاتو تحريرو لما في قيرو جدو دالي هاتاتو ولي قلت تغيرون صدقشو إلا قدان أروم ودا يرو سن بوزيتيف ملالا نفكاتي أكا أما خنامتي قافة سوياتو جرا ويوم سنكيستي خا شور خيمال فكاتمي اوكي غربيات أكمان ديبين أني شرو دوفين hiriyaa kiyya tokko jira amma biyya jira isa bira dhufeen jijjiiramni kun qeerroon baay'izawee dhufuu kiyya Jibuutii ka'uu kiyya qeerroon quba qabdi qeerroon sadarkaa Oromiyaatti jirtu keessattuu qeerroon gara Harargee lixaa fi baharra jiran quba qabanii biyya yeroon seenu kallattumaan Oromiyaa wanni Finfinnee deeme guyyaa tokko fe kana buleen gara Finfinnee dhaqee Finfinnee yeroon dhufu lammaadhanii gartee waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaan dhufe lammaan hin jiru naan jedhani namoonni isa jala jiru na dubbise akkanaati jijjiirama kana deeggaruuf biyyatti dhufe kanaaf jijjiiramni kun karatti gartee gufachuun qabu dhiiga ijoollee yoo xiqqaate qeerroo 7,000 dhufe anilleen qaama kanarraa du'a dandamadhee namuma aseege kanaaf jijjiirama kana waan aangoo sin barbaadu biyya keessa taa'ee garuu jijjiirama kana deeggaruuf hin dhufeen jeeni waan akka proposaalaa jijjiirama kana proposaalaa wayii barreesseen ture waraqaa qorannoo xiqqoo tokko barreesseen ture kanan itti kenne namni wayii sunnarraa fuudhee sanbooda siif bilbilaan hanjani achuman Finfinnee ture guyyaa lama sanbooda naa bilbilanii Harargee lixaa deem jedhanii umaanu deem jenne ni bilbilaan haa ta'uun beeyne yeroon achi deemu qeerroon khaliifaa eessa jiraan bilbilaan biizii na godhan qeerroon keessattuu gara Harargee lixaarra jiran baay'een khaliifaa eessa jirte sanboodaan cirootti natti dhufanii mootummaan naannoo Oromiyaa leenjii wayii tokko kenne leenjii hooggansaa ka jiru qeerroo aanarraa nama 3 yeroo sanitti namoonni yaadatan ni jiranii nama 3 qeerroo jajjabduu aanarraa kennadhaadhaa hooggansa ture kana hooggansa cheeklistii wayyaaneetii fi abbaa isaayyeetiin gudeedame kana kararraa maysine hooggansa jijjiirama kan gartee Oromoo fi Oromoo odoon ta'in Oromummaa lalisu sabboonummaa qabu. Siigalee namoonni gariin konfuuzhinii keessa jira. Oromoo fi Oromoo ta'uun dhiiga dhaloota garuu Oromoon hundi Oromummaan qabu. Rakkoon amma Itoophiyaa harkaa qabus rakkoo Oromoo ta'anii Arakiiloo seenuuti. Arakiiloodha Oromoo baay'ee qabna. Oromoo baay'eetu Arakiiloo seene. Garuu rakkoon jiru siimuu gammee kiyya. Rakkoon jiru sabboonummaa fi Oromummaa alatti dhiiset Arakiiloo seene. What is going on in Ethiopia is history Minilik irraa kaasee hanga amma namicha amma jiru kanatti rakkoon jiru Oromummaa alatti dhiisanii sabboonummaa alatti dhiisanii masaraa Minilik seenuudha. Kanaaf ani yeroo sanitti gara qeerroon fuutee nama 3 aanaa sanirraa tokko godhanii na erganii Adaamatti bultii 15 abbaa duulaa fa'aa warri leenjise leencoo lataa namootuma kanaatu leenjii nuu kenne leencoo baatii fa'aa natti fakkaatanii waa'ee jijjiiramaa kanarratti baay'ee nu leenjisaa turan. Sanboodan bultii 15 booda hoggaan cirootti gallu qeerroon immoo akka urjiitti na laalti ijoolleen gammannee ciruma otoon jiru waraqaa muudamaa obbo Taklee Dheeressaa bulchaa godina Harargee lixaati itti aanan saabit kan jedhamu tokko ture. Fi taajuu fa'aadha itti gaafatama waajjira paartii. Muudama naa kennanii namichi kun dhiibbaan Oromiyaa leenjii bultii 15 ture san keessatti illee dhiibbaan uumaa ture. Achitti madaallii kennama. Sanbooda dura bilbilanii kallattumaan isaan aanaa birarra nageessuu barbaadanii garuu qeerroon aanaa daaroo labu, qeerroon machaaraa, qeerroon miicataa, qeerroon burraayisa, qeerroon gaadulloo, qeerroon sakiinaa, qeerroon sororoo
qeerroon guddis, qeerroon gartee milkaa'eedha. Hundi qeerroo kotoraa jedhu. So I'm very sorry. Maaliif uummanni sun waan baay'ee na jaallatuuf tokkollee silaa dhiisuu hin qabu ture. Kanaaf cirootti konkolaataa kaafatanii dhufan. Namichi kun aanaa keenya bulchuu qaba malee aanaa biratti hin erginaa jedhanii okay jedhanii yeroo san qeerroo paawortu jira. Ummata biyya bulchaa aangoon kan ummataa ture. Akka ammaa kanatti hin gudeedamne. Sorry to use this. San booda fuudhee gara Machaaraa magaalaa Machaaraa miicataa bulchiinsi aanaa Daaroo Lobuu teessoon isii magaalaa Machaaraa miicataati. Yeroo nani ciroo bahee galamsoo ga'u motoraa fi konkolaataan dura deefoon dabre galamsoo seenaa jira. Ani simannaa akkasii guyyaa san duun barbaade odoon du'ellee naageen jee maaliif Oromoon tiyya na argitee hangana na simatuun hiika addaa hiika lama naa kenne ture san boodatti deebuu dandeenya. Simatameen Oromoon takka alaabaa adda bilisummaa Oromoo gadi hin baasin uummanni hidhatee bara mootummaa ce'umsaa erga adda bilisummaa Oromoo bosonatti deebi'e sanduuqatti itti qollofatee taa'u waggaa 27 itti qollofatee taa'u baasee biyyi guutuun dhiichisee warri hin dhagahin kabaadiyyaa guyyaa boruutti illee deebi'e. I'm very sorry. Boqonni jira suurallee isin ergeen ture waan sanii. Achi ji'a 9 amma rakkootu dhufe gaa. Afaan biyya san bulchuudhaaf afaan sadiitu jira. Afaan waraabessaa beekuu qabda. Maaliif neetwoorkii ijaaramee jira. Hojjetaan seektara keessa jiru neetwoorkii qaba. Dirgoo malee gadi hin bahu. Dirgoo immoo tasobaa nyaata. Kun si sakaala. Wayyaanee fi abbaa Isaayyeetii fi gartee Mallasaa irraa waan dhaalan qabanii namoonni duraan hooggansa adda addaa irra tureetu jira. Kun immoo si sakaala. Gara biraatiin kun afaan waraabessaa beeka. Lammaffaan immoo afaan paartiitii fi afaan mootummaati. Ani immoo afaan sadaffaadhaatiin beeka afaan Oromoo. Amma afaan Oromootiin dirgoon seeraa alaa soba hin ta'u. Gartee as boodan baajinni mootummaadha. Uummatni aanaa sanii bishaan hin qabu. Dirgoo sobaatiin kabaaftan kun bishaan uummata keenya baasuu qaba. Daandii baasuu qaba. Daandii baasutti qeerroon na deeggarti. Jarri kun na dheessa. Daandii baasutti seenne jechuudha. Aanaa san keessatti qabsoo hadhaawaa gaggeessaa turre. Afaan Oromoo waan hin dubbadhuuf hanga afaan paartiitii fi afaan waraabessaa barutti immoo ulfaataa ta'us amaanaa uummanni kiyya cinaa miliyoonaa ga'e na simatee gartee na amanee cina kaa'isan guutuudhaaf itti qabsaa'an ture. Itti deemaan ture. Hooggansa malaammaltummaa fi hannaa fi sobaa fi gidiraa fi waan abbootii isaanii fi gooftolii isaanii sanirraa dhaalaniin ammallee sakaalli barbaadan harcaaseen hooggansa jijjiiramaa qeerrooleen kaa'aa ture. Kana keessatti gaa hooggansi sadarkaa godinaa jirus aanaa jiru kanarratti dhiibbaa uumaa dhufe. Namichi kun jiddugalummaan eeggatu jedhan. Jiddugalummaan eeggatu jechuun kallattiidhaan gartee hooggansa nurraan fudhatu, ergama nurraan fudhatu, ergama mataa isaatiin deema. Jijjiirama kana immoo akka gartee naannoo san qaamni biraatu akka hoogganutti kanaafuu sodaannee jirra kajaan dhiibbaan irraan gahaa turan. Gara biraatiin immas wanni tirendii tokkotu jira. Carraa kana fayyadamee waan dubbadde gaariidha. Bulchaa aanaa taanaan warra godina jiruuf torbaanirraa guyyaa sadiirraa walgahii siyaaman konkolaataan gaaza qaba. Ani yeroo jirullee qeerroo fa'aa qarshii 50 naa kenna kan maallaqa miliyoon biliyoon an mallattoo kiyyaa malee hin baane akka aanatti dargaggeessa Oromoo gaafadha. Amma tirendiin jiru maali? Aanarra yeroo teessu warra godinaa gabbaruu qabda. Warra godina yeroo teessu Oromiyaa gabbaruu qabda. Aangorra turuudhaaf kanan barreega. Bakka keessan ture biyya baqaa keessatti immoo Oromummaaf hin bahe qarshiin takkaa ba'uun haraamii jeetii yaada. Hin barannes waa tokkollee tooftaa tokkollee gartee namatti waa yaani amma torbeerraa guyyaa sadiirraa warri aanaa adda addaa ollaa kiyya jiru korbeessa. Damma dhadhaa yoo dhabe immoo 50,000 fuudhetti godina ziyaara. An ziyaaraa tanas warri achi jirus akkanan sakaalamuuf silaa aangorra ture bara. Amma waan akka daalacha kana silaa bara wayyaa hin ture. Naaf hin himne jarri siigalee baga naan himin. Kanaaf waa takka fuudheen dhaqu waan hoggan ciroo dhaqus qarshuma gartee yoo xiqqaate qarshii 200 namaa katabanii guyyaa tokkos guyyaa sadiis yoo bulte
Kanumaan fudhadhee dhaqaa gaazaa konkolaataa kiyya 1.5 million qaba. Gaafadhaamee uummanni Oromoo ni hima waan kana. Yes ja'a amma yoo jiraate. Kanaaf kiisha kiyyaan baaseetti bita. Maaliif bahaa sun yoo uummata kiyya oole yoo haja'u irraa isi galee perceptionii sanirraa hin deema. Amma ani waan kana rees fuudheen dhaqu wanni dammas fuudheen dhaqu edaa ziyaaraan tun hafuun jara hedduu aarsitee jirti. Yeroo isaan Saalim jedhanii jira. Hooggansi aanaadhaa yeroo ciroo dhaqe mana ciroo keessa hoteela Saalim jedhanii jira. Sigalee halaal guyyaa qalan jeeti beekte. Yoo xiqqaate kaabineen achi ol seenu sun kan Oromoon garaa agabuu jiru inni 30 faa nyaatee ba'a. Amma waggaa 6 boodatti deebi'e almost naannoo san yeroo sanitti amma dhiisigaa gara 60 namni 5 fi 4 seenee hoteela ajaa'ibaati. Kana yeroon seene san waggaa isaan seenan waan kafalan edaa isaan guyyaa garii aanotaatu bulchaa aanaatu jalaa kakkafalaa deema. An kanan godhu yeroo si carraan kaliifan guyyuma tokkollee hin baasu 30 guyyuma tokkollee isaaniin faandana waan jimaa fi waan wacinatti kannaa jaan ture. Isin warri godina bulchu anamma maaliin mataa keessatti na hidhamee jira warri godina bulchu warra aanaa bulchurra mindaa guddaa nyaataa. Kanaafuu edaa warri risoorsii guddaan kan jiru aanaarra jira. Edaa warri godinaa waraabessi afaan banatee jireenyaaf aanaa eeggata. Kanan beeku ture. Qormaata adda addaa keessa ture achitti yeroo aanachi jiru Jawaar Mohammad hooggansa adda bilisummaa Oromoo adda addaatis achi dhufanii ani afaan Oromootiin haasee Jawaaris afaan Oromootiin hin keessummeesse hiriyaa kiyya. Gartee hooggansa adda bilisummaa Oromoo yeroo biyyatti galus aanaan sun aanaa seena qabeessaa aanaa qabsoon keessatti madaqee jaarsolii jajjaboo jira qabsaa'ota ciccimoo jira. Yeroo hooggansi kun dhufullee itti marameetuman woboo ta'ee abaahoo ta'ee hooggansa ta'eetuman haasaa baniinsaa taasisee fi kana caalaa maaliin jaagaa Oromoon daaroo lobuu yoo dubbate wayyu samboodan tiim lammaan hin dhaaba. Odoo tiim lammaan odoo allaa maraa min jenne hamma xiqqishoo tursiifna ammallee beektee sa'aan barri san bara beektee bara fayyaadhaa ture. Siyaasni itti hoogganamu hin beeknu taanaan biyya bulchuu hin dandeenye hoogganuu hin dandeenye jireenya keenya jijjiiramuu hin danda'u. Kubbaa miilaa taphachuudhaaf wannoo keessa galle yoo goolii gashuu hin dandeenye ta'e keessa galuu qaba akkuma hidhannoo babbareedaa hidhatee yoo gale maal godha? Miila fufurdaa maal fakkaatu qabatee yoo gale maal godha? Mee bara sanii carraa lammaa wajjin harkuudha harkattee lammaa wajjin haasoftee lammaan kun pirinsipilii isaa personaalitiin isaa akka khaliifatti odoo ibsisiin jaali lammaa kana jechoota akkamiin ibsita. Lammaffaa Jawaaris xiqqoo maqaa naa dhawtee jirta. Saayibaa hojjette Jawaara itti dhiyeenyaan hagamta akka beeyta gaafa bara baqaatoo qulqullumaa turtanii eega galteeyoo eega inni nuu galeeyoo qaamaan wal agartanii Jawaaroo nama akkamii waliigalatti mee namoota biraas jiraachuu ni mala mee nama uummanni beeku kanarraa lamaan kana naa ibsa jechuudha. Maaliif wal fakkaatan maalitti addaas Jawaarii fi lammaan? Okay, thank you. Odoo tagara Jawaariin deemin dura haasoma obboleessi kiyya lammaan dubbate kanarraa lammaan uummata Oromoo ni gudeediyaa jiru maaliif akka inni itti uummata Oromoo gartee jechoonni isaa shawwadeetu jira. Oromoon wanni inni dubbate sun dhugaa waan ta'eef shawwadame. Dhumarratti lammaanis walumaan shawwadamne taphaa ala ta'ee jechuudha. Gooftaan keenya uummata jechi jiru uummata Oromoo anas dabalatee sis dabalatee hunda keenya bite. Tokko lammaan kanaan Oromoo gartee sammuu isaanii baay'ee hadoochee jijjiirama sanis kim lammaa ta'eedis qaamni hundi warri amma mormee ba'ees haa ta'u amma jirus haa ta'u amma rakkoo keessa jirus haa ta'u kan itti dabalameef jecha inni dubbate sanii kanaaf
Lammaa akkamitti ibsite yoo naan jette Lammaa Magarsaa ajandaa Oromoo irraa fudhata. Tokko. Lammaffaa Oromummaatu keessoo isaa jira. Waan lamaan kanarratti Abiyyiin odoo silaa compare not Lammaa and Jawaar but Lammaa fi Abiyyi odoo compare godhinaan jette gaarii ture. Tajawaari sittiin sii dhufa. Iddoo personally waan tokko muraasa waan wal beeknuuf kana achi hedduun beeku obboleessa fayyatti beekan. Kanuma Lammaan ajandaa political content isaa content jechuun ajandaa Oromoo tingebba'u Oromoo irraa fudhatu. Tokko lammaffaa immoo Oromummaatu keessa isaa jira. Sabboonummaatu keessa isaa jira. Kana ni qaba. Agartee sadaffaa irratti maaltu jira Lammaa keessa? Gartee hangamillee gartee nama wajji galtu adurreen maali siin jedhan? Hangamillee yoo nama wajji hin galte adurreen gartee keessi isii bineensa. Lammaan jalqabarraa ka'ee nageenya Oromiyaa san duras immoo kanaaf miseensummaa yaadi kana ijoollummaa isaarraa ka'ee Abiyyi wajjin waan ajandaa wal fakkaatu qaban. Xiqqishu Lammaan sabboonummaa fi Oromummaan xiqqishu keessatti waan jiruuf Abiyyi irraa adda ta'e malee yaadi keessatti walumaan ergama qabaataa turanii jechuu barbaadeeti. Kanaaf yeroo sanitti Lammaan waan Oromoon feetu dubbata. Ajandaa Oromoo irraa fudhata. Inni kun immoo Lammaa adda godhe. Fakkeenyaaf warraaqsa diinagdee Oromoo sochii gartee Oromoo tokkummaa gara tokkummaatti fiduudha jechootanis ta'u Oromoo ijaaraa ture yeroo ture sanitti. Garuu ideoloojiin isaa fi Abiyyi garagara. Abiyyi footoo poolitiksii fayyadama. Footoo shoowiidha. Maaliif inni yesindee poolitika fayyadama. Ajandaallee ka fudhatu ka Oromoo kanan qabu inni. Inni Abiyyi nama waggaa 35 oliif afaan Oromoo dagatee erga jijjiiramni dhufe malaan gara Oromiyaa dhufe sorry to say this. Afaan Oromoo haaraatti itti deebi'e. Haaraatti amma inni afaan Oromootii fi Oromoodha malee Oromummaa fi sabboonummaan qabu. Kanaaf Oromoonis hedduu bakka kanatti burjaajii keessaa ba'uu qaba jechuudha. Abiyyi waan ergama qabu san qaba. Ergamni isaa sun immoo jidduugalummaa mataa isaa qofa qaba. Shared power hin godhu, yaadan godhu, waan kalaqee halkan manaa banis abduunis waan itti dhufe barreessaa bula. Isa san hojiitti hiikaa jira. Lammarratti yoon kana jee gaarii ni gaajee yaada. Waan hafe immoo booda itti deebina. Gara Jawaar immoo Jawaar gartee sochii Jawaar amala isaa keessaa dhiifama. Jechuun waa hamtuudhaaf dubbachuu otoo hin ta'in maal fayyadama? Qaawwa qabsoon qabdu laalee fayyadama. Qaawwa qabsoon Oromoo qabdu kan san. So is looking opportunity jiru qaawwa wayii jiru laalee fayyadama. Aktiividha. Kanaaf waan godhu beekaa yoom akka godhu beeka maaliif akka hin goone beeka jiddugala maal akka godhate immoo isaa fi Rabbii beeka. Kana Jawaarin hangasuma yoon jeerra kute gaarii garuu qabsoo Oromoo keessatti qabsoo bara qeerroo keessatti single line sarara tokko qofa barreessee qeerroo bahaadhiyaa kaabaa kibbaan walitti dhoosaa ture. San keessatti shoorri isaa gaheen isaa gahee leencaa qaba. Yoon jeeni gaa kanaaf Ini gaarii laa beetee waan maqaa isaa dhooteef beetee Jawaar simadhee wal agarree waan jetteef carraasii kanneen jechuudha. Maaliif nama tokko hoggaa ni beekanaan jette irra dabruudha carraasii kan nu gaarii na fakkaatti. Ammallee allaa maraamiin geenye ammallee baruma beetee baruma ODP san keessa jirra. Beetee wanni jajjabduun gaafa san turte ta'arraas hin jijjiiramin wayyaaniin baajeta beektee aanaa gubbaa keesse risoorsiin aanaa gubbaa jira godinaan beektee risoorsii aanaatiin jiraata jechuudha. Mee kaabinee fi kaadiree bara san turte jechuudha. Because ati ammaa alarraa dhufte jechuudha. Siifi taayyee meebii wal fakkaachuun ni mala jechuudha. Taayyeenis keessummaa beekan. Taayyeenis wanni survive godhuu dadhabee badhaadhina keessatti namni jalarraa
beeytee akkuma isaanitti cuubamee abbaa isaayyeedhaatii fi mallasii fi xollaa deddeebi'ee beeytee tagaabinoo nyaatee shuuroo nyaatee keessaa fi alaanuu beeytee maal jettaniin IPRDF ta'e malee alarraa dhuftee keessa sarbaa godhuu hin dandeessu because isaan nyaararraa wal beekanii jechuudha. Nyaararraa wal beekanii beeytee namuu gulantaatti deemaa fi akka beeytee akkuma halluuna xiqqaan guddaan akkasitti furcheenii kana waan sirna isaa beekaniif keessa sarvaaf godhuu danda'an. Namni alarraa dhufee badhaadhina keessa sarvaaf godhuu hin danda'u. Even amma namni beeytee alarraa galanii rakkataa jiranii jechuudha. Namni tokkolleen ka paartii hadiirraa alatti fadhu abaa irraa dhufu fadhu kaafaa ganii haa dhufu fadhu biyya alarraa dhufu mogguma tanatti waajjira kijibaa keessa kaayan malee if keessan hin galchanne wanni san keessa neetworkii san keessatti taayyee qofaa seenee isaa beeytee ni nuu booda dadhabatee keessa achi bahee jechuudha. Maal jechuu barbaadeeti so wanni si mudate tuni nama hedduu mudattee jechuudha. Namni sirna kana keessatti hin guddatin waliin deemuu hin danda'u keessummatti ta'a jechuudha. Because wanni barreeffamee fi wanni ati heera jettuun achi keessatti heeraa miti beekadhu. Warra jirti malee hojiirra waan biraa jira aadaa biraa jira. Ta'isaa walirraa beekaniin tara sagal waan biraa kun meegaa bara ilaa hamma ODP'n jiru bulchite moo barana badhaadhinaa too geessee jechuudha bara maddabariidhaa dhaqabdee. Akkana wanni lachuu keessa rabbina fide gara ODP gaafii duraa sanitti sii deebi'a. Yeroo gartee lammaan dura Abiyyi Adaamatti walitti nu qabe itti gaafatama waajjira paartiitii fi gartee itti gaafatama waajjira ODP'tii fi bulchaa aanaa warra godina kaabinee shanan guutuu Oromiyaatti walitti qabaniiti eessa maali? Adaama galma abbaa gadatti bultii 15 gamaggamarra turre. Yeroo sani aanonni hedduu nuti ana xayyibaa fi nama maashoo jedhamu nama hanga tokkootu fi alamuu simee faadha warri nu teessise Harargee lixaatii fi gara naannoo Finfinneetii fi naannoo magaalaa aanaa godina Jimmaa isaantu bakka takkatti nu gamaggame. Yeroo xumuraati jechuudha. Yeroon kun yeroon anaafis bulchiinsa kiyyaafis xumuroo ture. Aanaa Daaroo Lobut ODP gartee harka kennuufis baduufis yeroo xumuraa ture. Murtee san murteeffatuuf kan Dr. Abiy waan san ajandaa san gartee gadi baase achirratti gamaggamarra turre aanaa kiyyarratti xiyyeeffatan. Aanaa Daaroo Lobut. Warri aanaa san yeroo warri godina san yeroo bulchu amma tokko gara federaalaa geessanii tokko faffaca'ee jira garuu achirratti dhumarratti qabsoo adda addaa gaggeessaan ture baay'ee wal dhiibaa turre jechuu kiyya eenyu wajjin warra waltajjii isteejii qabatee nu gamaaggamu wajjin ani yeroo sanillee ejjennoo kiyyaanin ODP'n ta'ee dargaggeessi amma gartee jijjiirama fide kun moggatti dhiibamuun failed state akka taatu nu taasisa. Oromiyaa immoo Oromiyaas ta'ee Itoophiyaa gaanfa Afrikaatiifuu sodaachisaadha. Kanaaf ODP ta'ee jaaramee dhaabbanni kun itti fufee gara dhumaarratti yoo ta'e malee ammatti dargaggeessa dhiibuun burjaajii adda addaa uumuun gaarii miti kajoo ana ejjennoon kiyya arras ODP ta'uu qaba kajoo yaada kennadheen ture waan adda addaa irratti illee chaalenjii wal goonuu turre. Garammoo gartee dhumarratti lammaa fi Abiyyiitu dhufee waltajjii san xumure gartee konkuluud godhee jechuu hiyya. Maal jee lamma fi xayyibaan dargaggeettiidha. Lammaan ammoo gartee federaalaa dhufee na gargaaruu qaba. Isin har'a sa'aa boodaa warri koree hojii raawwachiiftuudha jee. Har'a sa'aa boodaa Finfinneetti waltajjii qabna sun immoo Ihaadig diiguudhaaf. Oromoonni warri gartee amma achi keessa jirtan opiniyoon jedheen gartee yoo murtii san deeggaruu baattan morma keessan isin kutaa jee akkatti waltajjii sanirra akka carraatti achirra ture guyyaa lama booda lammaan ministeera maal ittisaa ta'ee maal jedhanii dubbatanii san booda hanga deebinaan achumatti na kaasan
ciruma irratti nakaasanii garuu uummata waan sodaataniif ji'a lama kanin waraqaa tiyya naa barreessanii nama biraa bakka kiyya buusan dhiifama. Bakka buusan ji'a lamaaf gad dhufuu hin dandeenye aanaa keenya. Maaliif waan isaan shook isaan godhe waan isaan sodaachiseef hin beekne. San boodaan lammaan kun dhufee galgala tokkotti jechuun torbee tokko keessatti erga lammaan Oromiyaa irraa ka'e nam 1,400 fi meeqa eenyu Fiqaaduu Tasammaatis itti gaafatama waajjira ODP yeroo sanii bakka bilisiginnaattis ta'ee itti fufee nam 1,400 fi wayi galgala tokkotti ana dabalatee aangoo irraa ka'e jechuudha Oromiyaa keessa erga lammaan deeme. Kanaaf yeroo sanitti qormaata akkanaatu ture jechuu barbaadeeti. ati haa PP hin dhaqabne jechuudha. PP ODP cimimuu jirtu aangoo keessaa baatee jechuu dandeessa odoo PP hin dhalatiin. Akkas. San booda dhiifama bakka tana afaanitti si qabee achirraa na ariinaan deem jaanii dhufaniituma na kaasanii waraana konkolaataa lamaan dhufee Abdurrahman Abdullaatii fi amma gara ministeera maal jallisii fi wanni wayii keessa jira. Isaa fi Alamaayyoo namicha jamtu jiru warra waajjira paartii. Konkolaataa lamaan waraana gartee federaalaa fi makalaakiyaa fudhatanii aanaa daaroo labuu dhufanii uummata sodaatanii kaliifaa kaafnee jirra abaluu keenya jirraa jedhanii odoo gara kana as deemi achi deemi naan jedhe an maali tokkoffaa ammas wanni hedduu barniingi ishuu ta'e hedduu na yaachisee ture jireenya baqaatii dhufeetuman bulchaa aanaa ta'e fira kiyya bakka jiru hin beeku nama kiyya bakka jiru hin beeku manni nan dur beeku banjii fi wanni mukaatu irraa mayree jira maatiin tiyalleen sababa kiyya abbaan kiyyalleen gara biyya biraa galee jira faffaca'aadha yeroo aangoo irraa na kaasan manuma ol seenuun dhabeen as bakka takkas nan qubsiifne achirraa xiqqoo ta'anii torbaan sadii booda deemee ciroo dhaqee aboo bakka takka na qubsiisa gaajeen gubbaa qorichaa deeminaan jedha yeroo sanitti haati manaa kiyya odoon an achi keessa jiru odoon an gartee bulchaa aanaa daaroo labuu ta'ee jiru aakiramte ijoollee sadii narratti dhiifte mucaa tokko kan inni gartee biyya Somaalilaanditti dhalchee irraa gartee nu darban isiniin qaba amma yeroo qormaatan qaba aboo gubbaa qorichaa maaliin kaabinuma wayii aadaa turizimii wayii ta'e deem jedhan san boodan aboo achi taa'uu hin danda'u bakka biratti naa jijjiira raawwatuma mana galmee keessatti illee ta'uun jeeni carraa sanillee argachuu hin dandeenye deemi ati hedduun barbaachisu tiraakii birarraa nutti dhufte moor tolereetti si goonee si obsinee jirra ati hedduu konkolaataa kana keessa nu wajjin turuu hin dandeessu oofuus hin dandeessu nu wajjis turuu hin dandeessu naan jaani haya jeetiin firraa waggaa tokko taa'ee lafa san boodan bulchiinsa magaalaa Baddeessaatti deddeebi'ee waraqaa adda addaatiin gaafadhe warri godinaa hayyamu malee sin qaxarru jaani haamee bakka takka laalaa kaa jaanii waan barnoota kanan jaalladha waajjira barnoota na keessaan jeeni achi keessa odoon bulchiinsa magaalaa Baddeessaa keessa waajjira barnoota keessa hojjedhu dorgommii wayii dhuftee gartee carraan barnoota ministeerri barnootaa kennee namoota dandeettii qaban kan carraa dhabaniif haa kennamuu jaame nan dorgome yeroon dorgomu akka godinaatti ana qofaa dabre tokkoffaa ta'een dabre alhamdulillah yaa rabbii kiyya galanni keetti abbaa hiyyeessaa nan darbine jeetuman tiyya garumatti qabadhee wanni dokumentii tiyya fudhadhee Baddeessaa irraa ka'ee gara yuunivarsiitii Amboo deeme achi yeroon dhaqu tapha sadiin taphachuu qaba jee murteesse carraa wayyaaneen barnoota na keessatti fedhii kiyya na keessatti ajjeeftee turte yuunivarsiitii Haromayaa irraa na ari'anii qabsoo kanas hin dhiifne carraa barnootaa guyyaa keessaa argadhus seenaa hojjechuun qabaa jeen hojjedhe asumaanuu dubbii meedaaliyaa si deebuu dandeessi jee yaada san booda yuunivarsiitii Amboo yeroon dhaqu barnoota educational leadership and management jedhamu seenee dipaartimentii sani gartee isininarraa hanga jimmatatti yookaan from Monday to Friday wixatarraa kaasee hanga Fridaytti regularly baradha yuunivarsiitii mooraa guddicha yuunivarsiitii Amboo keessatti weekend time immoo barsiisonni achi keessatti nu barsiisan namicha naati bakka wanni carraan kee kun tokko qofatti ta'uu qabuuti jaanii barsiisonni na jajjaalatan yuunivarsiitii san keessa immoo yuunivarsiitii biraa ta'uumantu jira yuunivarsiitii akka Globaalii fi Seniors College jaanii jirti. Achitti dhuftee barnoota biraas barachuu dandeessaa barnaan jedhan barsiisaan wayii baay'ee natti dhiyaatan barsiisonni na gorsanii ispoonsarallee siif tanaati seenaa keetis yeroo dhageenyu hedduu nutti dhagamee jira dandeettii kee kan ammoo lafa baduun qabu waan tokko qofa barattee baatuun qabu jedhaniiti carraa naa kennanii rabbi ijoollee Amboo barsiisota
Khiyyaa Asumaaniin galateeffachuu barbaada. Asumaanuma carraa kana yuunivarsiitii Ambootii fi barsiisota piroofesaroota na barsiisan hunda galateeffachuun barbaada. Sana booda wiikindii barnoota ikoonomiksiitiin itti fufe. Barumas tokko keessan jalqabee jechuudha. Ji'a lama booda ergan kaan liidarshiipii wiikindii itti fufe. Wiikindii ikoonomiksii barataan reegulaariidhaan immoo liidarshiipii barataa yuunivarsiitii Ambootti. Maali barnoota information technology ammas yuunivarsiitii biratti yuunivarsiitii sadaffatti halkan sa'a 11 guyyarraa kaasee fiigee kaaffee xiyya nyaadhee deebi'ee sa'a 11 fi walakkatti deemee yuunivarsiitii tabiraa sadaffaadhaa san dhaqee halkan hanga sa'a 2tti baradhee dhufa. Bas waa hunda focus godheeti jechuun maal jijjiirama fiduun qaba jeen itti yaade waan san rabbi na milkeesse tokko 3.6 fide information technology kammoo economics 3.9 fide maybe wanni attach si godhuu danda'a which is very Oromoo fi hundi na beeka barsiisonni kiyya ni hubatan waan jiru kana gariin immoo asirratti illee ni mul'ata waan hin jirren dubbadhu namarrallee waan hin jirren kaa'u ifiifillee daa'imummaa kiyyarraan dhugaan kun haa biqilu jeetuman jiraachaa jira hangaarraatti jechuudha eenyu taanan hin faalu jechuudha abbuma fedheewu political difference qabaachuu qabna garuu still biased miti uumama kiyyaan barnoota economics 3.98 argadhe accumulative jechuudha GPA kiyya barnoota leadership immoo kan university Amboodha hedduu challenge itti godhame 3.9 fide medaaliyaa bakka lachuttuu badhaafame sambooda yeroon xumurugaa university illee carraa ati barsi lecturer taatee asitti hafuu qabda jedhanii ani immoo xiqqoo challenge na godhe ijoollee haadhan qabne yetaamaa hedduu qaba firraan Harargeetti gad deebi'e yeroon deebi'u aanaa Habirootti amma gaaba PP amman itti deebi'u deema ODP gaafa ODP'n ciniimmurra jiru du'aaf sakaraata ciniimmuu miti ciniimmuun dhalachuudha ODP'n gartee ceewwan sakaraatarra ture PP'n immoo ciniimmurra jira yeroo saniin bahe aaraatti ammas barnoota kiyya booda PP'tti dirqama itti deebi'uudhaaf mudadhe yeroon dhufu itti gaafatamaa waajjira paartii aanaa Habirootti itti gaafatamaa waajjira paartii bulchiinsa magaalaa Balballeetti Hararguma Lixaa keessa ta'een itti fufee qormaatatu ture achi keessa qormaata jira ummanni keenya ni boo'a gidiraa jira malaammaltummaa jira hattummaa jira magaalaan tun magaalaa harreen keessa gangalataa ooltu fakkaata maallaqni guyyaa tokko magaalaa bulchiinsa magaalaa Balballeettitti guuramu 600 guyyaa magaalaa qofa qaraxa maali ashuurri hottee maalirraa madabarraa waan adda addaarraa waan guuramu magaalaa tanan sirreessaa yeroo jeen ati itti gaafatamaa paartii miti itti gaafatamaan kantiibaa magaalaa sanirra jiru warra aanarra jiru hundaaf mana ijaaraa jira waan kana nin qoradhaan suuta waan adii ta'eef Oromoo waan irraa dhoosu hin barbaachisu gartee hattuudhaan hattuu yoo jedhanii malee hannan dhiiftu warra aanaadhaa kuni namichi sun akka achirraa ka'u hin barbaadu namichi sun yoo fedhe gabaasan dhiyeessu waltajjiin taa'u zilzilii fi jireenya warra cabsii barbaaduuf foon diimaa qurxii itti mura warra gartee jimaa nagaatii fi maallaqa nagaa fi mana jireenyaa nagaa godhatu itti gaddiisa magaalaan sun akkasitti yaa Khaliifaa eessaa rabbi as fideeti magaalaan tun ummanni yoo ati namicha kanatti dubbatte si nyaatani yaa Khaliifaa keenya maaluma asii godhu isarra caalatti magaalaa san ummata gartee saba biraatu jira Amaaraatu baay'ata ni baay'atan malee Oromoo guddaadha namuma akkami nama haqa ani amma namni gariin keessattuu namni lama na taajabuu danda'a namni kun dhibbanatti fide laale shugutiin biraa qaba obboleessa kai na biraa ani akka wanni nas dhufeef wanni baradheefis nama tajaajiluuf malee maallaqaan sarvisa kennuufi miti jee naman deebise qaba namni dhufee waan tajaajila barbaadu yeroo narraa argate Khaliifaa istii jaanii bilbilanii fa'aa alatti na yamanni jira dhaqeetuman dubbisee abbaa kiyya abaluu abshir tajaajila argachuudhaaf dirqama qabda gartee nuti hojjetaa mootummaati hooggansa bakka kana jiru dhiisi maallaqaan kennini deem jeeni warri imimmaan buusa jira akkasumaan ugaa buusii adda addaa tana laala amma waa'ee gibiraa waan gidiraa fi gibira
Harargeerraa ture boodalleetti deebuu dandeenya. Buusii adda buusaa gonofaa jira. Waldaa misooma Oromiyaa jira. Maallaqa milishaa jira. Waajjira paartii ijaarii jira. Maarree ijaarii nyaata barataa jira. Gumaata maalii fidi jira. Galgala tokkotti namuma tokko haadhuma Oromoo takka tasuma re'eetti xiqqoo takka gartee re'eetti waa takka mee ulaa duraa jettu qofa qabdu. Dirqamni dhibbi tokko galiin adda baasinni isaan uummata irratti loon godhan addaati. Kanaaf uummanni uummata bo'uu kanan dirqama si goosisan hin gootu hin hiine nammeeqa irraa fuute nammeeqa hidhaa jira jaaniitiin gamaagamamta. Nammeeqa hiite arraboo meeqa hiite kan namni hidhaan jira ati dalagatti jirta arrabni isaan si arrabsan warri si olii. Kanaaf roorroo kana dadhabee lammaffaa immoo abaarsa uummataatiif maaliif keessaa baate jiru roorroon kun akkuma jirutti ta'e abaarsa uummata kiyyaa takkaan abaaramne haadha abbaan kiyyallee nan abaarre garuu jireenyi hin hatu hin saamu hin kijibu rabbis namni kiyyas na arga garuu immoo achi taa'ee an hooggansan qaba itti gaafatamummaan qaba uummata imimmaan uummataa laaluun immoo nama rara. Kanaaf abaarsa sodaadhetuman keessaa bahe yoon jee gabaabse wayyaa yoo waan biraa jiraates itti fufinaan jee. Yaa'ee meegaa Khalifa galatoomi amma gaa paartuwwan keenya xumuratu jirra dullee sa'a takka ol haasofne paartuu keessatti bal'inaan itti dhufna amma gaa yuunivarsiitii Amboraa eebbifamte bakka yuunivarsiitii Amboo sanitti gudamma waan takka addanaa baase achitti guutaa akkasii deebisuu barbaada. Barnoota sadii adda addaa hordofaa turte tokko galgala tokko wiikeendii kan reeguraalii uffataa turte qabxiilee fiddeellee na ibsite soo jechuu dandeenya digirii sadiidhaanii yeroo takkatti eebbifamtee baate moo akkamii jechuun. Digirii sadiini yeroo takkatti bahe digirii sadiini yeroo takkatti eebbifamee bahe bara tokko keessaa jechuun. Amma hagam takka irra turtan jechuun barnoonni kun barnoota waggaa sadiiti moo waggaa afuriiti moo? Okay, waggaa afuri. Waggaa afuri. Waggaa afur keessatti information technologyidhaan barnoota galgalaa kan barataa turte barnoota economicsii digirii information technologyidhaan digirii ammallee economics sidaan barnoota wiikeendii barachaa turteen hoggansa amma liidarshiipii waa'ee education irratti soo digirii sadeen kanaanii eebbifamtee baatee jechuudha. Kunifiifuu reekoordii of danda'e nu ergiin maxxansinaa jechuudha yaanamillee harkanii Khalifaan nama akkamii kan jiru nama beektee yuunivarsiitii tokkotti digirii sadii noggu takkatti eebbifamee bee kun egaa maaraatooniidha jechuudha meebii reekoordii tooni mala biyyattii san keessatti asumaan dhugaa koongiraajulaashinsii jechuu barbaanna galatoome fuuldurallee barnoota kee kana akkatti fuftu abdii guddaa qabna meegaa PPT deebitee egaa paartii badhaadhinatti deebitee ammallee daaruu lamuutti deebite yoon dogoggoruu baadhe waajjira paartiidhaa turte habroodheette habroodha hayyee habrootti deebite dhiifama itti gaafatamaa paartiidhaa turte achittis beetee akka feetu san harkachuu hin dandeenye caasaan jajjabduudha ammallee keessummaa marsaa lammadaatiifis dadhabdeen hagam takka keessa bultee jechuun hagam takka keessa bubbultee bara kam seenteeti bara kam keessaa baate. Bulchaa aanaa akkuma reefu siin jee ji'a sagalii moo ji'a 10 ta'a almost exactly yoon ta'uu baadhes na of kolchaadha dhiifama naa godha. Paartii kana aanaa habrootti ammoo bulchiinsa magaalaa Balbaleetiiti itti gaafatamaa waajjira paartii ji'a 3-4 keessatti dhiisee deeme. Hanganumaan turtii keessatti qaba. Hanganumaa afaanuma wallaale maaliif waa akka reefu siin jee takka afaan 3 keessaa 2 jajjabaa beekuu qabda. Akkuma siin jee afaan Oromoo maleedhaan afaan paartiitii fi keessa paartii tam jireenya kiyya politikuma keessatti guddadhe jireenya politikaadhaa yoo politikaan suni on the right track yoo ta'e politikaa dabaa keessatti garuu afaan Oromoo qofa waan hin dubbadhuuf daba san wajjin deeggaree harka shubbisuu waan hin dandeenyeef itti fufuudhaaf qormaata natti ta'e
wantin hojjedhu hundi garaana qabaati. Hundi guyyaa tokko gammadee mi'u. Wallahi wabillahi rabbii kiyyaan arga. Shirri achitti ta'u ijoollee fakkeenyaaf nama aanaa Usmaa'il Ali Shoo jedhamu ijoollee daa'ima achuma ganda sireen wilaayii jedhanii milishaa fi poolisiin achumatti ajjeeftee bulchaan ganda sanii na gurbaa amaaraa tokko aanaa wanni ganda ifaa jiru eda nama ajjeefne jeeti waltajjii galamsuun wajjin ta'a. Gara jabummaatu jira bakka san gara jabummaa jira yoo garaa jabaatte malee yoo gartee naasuun qabaanne malee yoo sabboonummaan ta'e zeeroo ta'uu qaba malee by the way yoo ati ummata anamma yeroo namni hidhame kottaa yooti naawwa biitaaf gaddisa poolisiidhaan akka ijoolleen ummanni ba'uun godhu nama ba'e kana ganamarraa eenyu maaliif edaas bulchitan jeen gaafadha kana hundaan hin qoratamaa ture kana gaa seenaa fi gartee gara rabbii fi ummannis ni beeka seenanis guyyaa tokkorraa kaasa jechumaa fi kanaaf qormaata natti ta'e afaan oromoo qofa dubbattee bilisiginnaa keessa turuu hin dandeessu afaan waraabessaa beekuu qabda kan afaan waraabessaa beeku immoo waa lama dhabda nama dhabda tarbii dhabda kanarra immoo filannoon sadaffaa barbaachisaa isa gara boodatti itti deebiin ummanni keenya akkanaan itti fufuun qabu. Sogaa namni paartii badhaadhinaa keessa jiru afaan sadii dubbachuu qaba. Tokko afaan paartiidhaa dubbachuu qaba. Tokko afaan waraabessaa dubbachuu qaba. Kaan ammoo afaan Oromoodhaatiidha. Namni afaan Oromoo qofti siin gahuudha. Mee badhaadhinaa isaantu si dhiise musiitu dhiise jechuudha. Maayii irratti amma marsaa lammaffaadha. Koodiipiidhaa isaantu si buuse. Koodiipiidhaa lammaa wajji gaggeeffamte. Hoogganoo beektee hooggansa 1,400 waltajjii Adaamaa san gubbarratti gara beektee lamma wajji kaatanii sanis ifa carraa lammadaa hoggaa beektee badhaadhinetti deebite haalacha keessa jiru ammallee hagasuma akkasitti ulfaate itti fufuu hin dandeenye ammas jaraatu si kaasee moo siitu dadhabatee bakka sanis uummataaf akkanaa ibsituu hin badhe. Asitti waa lama adda baafnee beekuu nu barbaachisa. Lamaani filannoodha. Jireenyi kun filannoodha. Anis immoo jireenya kiyya hunda keessatti filannoo qabaachuun qaba. Tokko filannoo wanni filattuuf gartee faayidaa walootiif, faayidaa waliigalaatiif, faayidaa uummata keetiitiif. Lammaffaa immoo saayikooloojii keetiitiifis, xiinsammuu keetiitiif, hamilee keetiif. Kanaaf faayidaa walootiinis yeroo laale faayidaa uummata kiyyaa eegsisuu hin danda'u. Nam miidha malee, miidhaan irraan gahaa malee. Akka kiyyattis yoon deebi'e bilisiginnaa keessa ture hamileen argadhu jijjiiramee hojjedheetis waa jijjiiruu hin danda'u. Sababninis hidhaadha. Sigalee freedom of mind argachuu qabda. Waan hojjetteef self satisfaction jiraachuu qabda. Ofii keetirraa bravo. Hangan turetti garuu waanin ejjennoo kiyyaan hojjedhe waanin itti gammadu qaba. Keessa taa'ee garuu waa lama laal. Nama qubee afaan Oromoo qubee sirritti qubee afaan Oromoo qubee guutee hir'isee gabaabsee dheeressee jabeessee laaffisee gartee irra butaa fi hudhaa godhee qubeessuu hin dandeenyetu sadarkaa biraarra jira. Tokkoffaa liidarshiippiidha kan inni baradhe. Liidarshiippii keessatti human resource managementii keessatti liidarshiippii keessatti maaltu jira? Namoonni dandeettiidhaan si gad ta'e yoo si ol ta'e akkam si godha si qora. Hojiilee boqonnaan argattu. Lammaffaa immoo uummata keetis naannoo sanitti fayyaduu hin dandeessu. Kanaaf ammoo dorgomtee wanni sun dorgommii fi hojii fi ga'umsa keetiin ta'ee promooshinii yoo jiraate promooshinii hin jiru. Promooshinii dhaabba kana laal. Kanammoo anamma waan tokko bakka tanatti oolan dhugaan si himaa miti gammee kiyya dhageessaa. Yaa ani ijoollee tiyya bakka shanitti nadda fuudhee deeme dhugaa rabbi. Mindaan kiyya kanaa seenu 7,000 fi wayi booda gara 9,000 fi akkanatti siqee waan hin hanneef waan hin faranneef waan hin dhiigartee uummata kiyya garaatti jabaadhee wanni matta'aa yookaan gubboon fudhanneef mindaan kiyya sun na hanqateetiin jiru amma akkamitti deemte naan jee Oromollee yoo na dhageesse gaarii umallee naa godhuu baattu garuu Khalifa Hassan jechuun Khalifa jedhanii define godhuudhaaf yookaan hubannoo
wayii argachuudhaaf ijoollee tiyya bakka shanitti nadda fuudhee namarra hiree deeme wallaahi billa ijoollee tiyya namarra hiree deeme jiraachuu dadhabeetii jechuu kiyya jaartiiti mana kiraa kafaluu dadhabnee adda baanee jirra frankly speaking I'm not going to hide anything right amma oromootiin dubbachaa jira waan ta'eef kana jala muree namni kiyyallee naa dhaga'uu qaba jireenya dadhabeen ijoollee tiyya tokko hargeessuma sanitti firraa dhiise kaan gursumitti dhiise ijoollee haadha hin qabneen akkatti adda facaasaa jira beekan ijoollee haadha gursum akkoo biratti taan dhiiseetiin achi immoo akkoo lamanatti ta'e akkaman godhamu ilmoo tiyya jennaan haati haadha rabbi raamata godhufe haati manaa tiyya ni akramte achi fuudhee harar fidee obboleessa kiyya tokko jira kaan immoo fuudhee harargee lixaa fide tuun immoo ijoolleen baddeessaa jirti akkasittiin bakka shanitti ijoollee tiyya adda baasee sarvaayiv haa godhani yoo jiruun jiraatte immoo wal agarraa jeetuman garaa jabaadhee biraa deemee jechuudha. Kanaaf gaa akkan itti ilaale kanatti yaada lamaan sii kaase yoo qalbiifataa jiraatte akka qalbiifattus abdiin qaba I hope. Odip maali what I'm saying bilisiginnaa yookaan prosperity party yookaan paartii badhaadhinaa akka isaan badhaadhinni afaan Oromoo bareedaadha. Yaamuun inni xiqqoonatti ulfaata. Bilisiginnaa yoo xiqqoon maaliif afaan hin beekne yoo yaamte waan hamaa sitti fakkaata. Bilisiginnaan paartii hamtuudha. Siigalee keessattuu I don't know mentaalitiin isii qabdu mentaalitii sirna aatseeti. Mentaalitii sirna amma abiyyi mentaalitiin isaa aatseedha. Amma Dr. Birhaan Anama I'm educationalist. Waa'ee leadership barnootaa kanaa fi education policy dha kan dubbisaa ture. Amma laali sirni barnootaa booda carraa fudhannee yeroo biraatis taphatuu dandeenya yoo carraan keenya tokkicha kana I hope tokkicha kana qofan ta'u sirni barnootaa bara dargitti deebi'aa jira. Siigalee mentaalitiin abiyyi maali? Mentaalitii aatseeti. Wanni Shimallis Oromoon boodigaardiin bulaa Oromiyaan pirezidaantiin qabdu baay'ee boodigaardiidhaan bulaa jirti boodigaardi. Shimallis faarsee bulaan guddaan akka Itoophiyaatti jiru akka Oromoottis jiru abiyyi maali Shimallis. Waan gooftaan keenya abiyyi waan muummichi keenya abiyyi jedhe qofaan malee waan an jedhe jee guyyaa tokko waltajjii 50 oliin waltajjii irra jiru taa'e waan Dr. Abiyyi jedhe malee anoodoon isa ta'eef hin ajjeesa bishaan qoritti. Kanaafuu faarsee bulaa guddaan Oromiyaa keessatti illee faarsee bultoota baay'ee uume Shimallis Abdiisaati. Because waan Abiyyi halkan manaabeel itti barreessi cheeklistii Abiyyi afaan Amaaraatiin barreessi afaan Oromootti jijjiiree Oromiyaan bulchaa jira malee faarsee bulaadha. Maayindii irra qabaachuu danda'a. Educational background irra wayyaa ta'uu danda'a. Garuu akka inni itti salaataa jiru namuma gartee qiblaatti deebi'ee salaatu. Kanaaf Shimallis waan san keessa kanaaf haala kana keessarra yoon sirraa gabaabse bilisiginnaa anaa jibbe. So paartii bilisiginnaadhaan si keessaa deeme malee taraa tana isaan sin gaggeessine siituu rizaayina godhe jechuudha. Yaa clear godhuudhaaf bakka kanatti maaliif xiqqoo dubbii nyaatu hin qabdu hooqamtee bahuu qabdi na qoran na shakkan ofitti nan fudhanne namni tokkoffaa tokkon dubbadhu yoon dubbadhellee homaa rakkoon qabu garuu namichi kun tokko educational background yeroo ilaalan performance kiyyas yeroo ilaalan waltajjiirra yeroo dhufnes how perform not only on goota waltajjii hojii keessatti illee cabseen baha namoonni naa ol ta'an sun immoo yeroo baay'ee waltajjiirratti ana dhaggeeffatan. Haile Sillaasee maal jedhan kananumaan jaaboo akka jettan naan caayisini. Haile Sillaasee abbaa faarsaan takkasuma jirti faarsullee odoon ta'in immoo dhugaan dubbatamuu waan qabuuf. Siigalee waan san gara saayinsiitti deebisuudha malee poolitikaa qofaan biyya bulchuu hin dandeenye. Poolitikaan daabboon ta'u saayinsiidhaan immoo saayinsiin dhugaadha. 1+1 tokko ida'u tokko walqixa 2 ta'a. Saayinsiidhaan bulchina uummata kana kajoon yeroo waltajjii adda addaa irratti marii gareedhaa qabnu tuutaan adda nu baasan mana guutuu keessaa galma guutuu keessaa uummanni jecha nan dubbadhetti harkadha hooggansi waliin waltajjii ta'e. To make it very brief and short ni sodaatan yookaan namoota gartee suppose amma ofuma fudhadhu
nama si gartee si baay'ee naannoo keetitti si qoruu yoo jiraate namni sun namicha san ifirraa eega bara. Kun nama addunyaa siyaasaa keessatti fa'aa is very common disease. Kanaaf tokkoffaa na sodaatanii ofirraa na shakkanii jibbansi keessa jira garuu waan tokko ni beekan nu caalaa. Kanaaf isaanis na dhiibanii anilleen jibbee almost keessa kiyya sin fudhanne hamilee sin qabu uummata kiyyaa gammachiisuudhaaf gammachiisuu qofa otoo hin ta'in bira taa'ee rakkisurra biraa deemuun furmaata garuu immoo opshiniin alternatiiviin sadaffaa jiraatuu qaba. Kana isa boodatti deebiin. Baay'ee bee ammallee guutakka arga lixatti si deebisa. Maybe wal fakkaachuun isiinuma mala bakka hundattuu. Waraabessi marga lixaa bulchaa jiru kun ijoolluma gandaati moo kutaa birarraa isanitti fidamoo lafa biraa isanitti fidamoo bika garii kun amaarafaa maqaan haadhawaa jirta. Bika hedduutti argaa jira keessaa warra beetee harguma keessa dhalatee afaan keenya beekan kan sabaan amaara ta'an kan gaafa wayyaanidhaatis gara jabeenyaan uummata keenya miidhanii jira. Mee hargi lixaa ijoollee qe'ee ofiitiin Oromoo qulqulluudhaatiin dhibbarraa dhibbatti bulaa jirti moo wal keessa jirtan gariis bikka birarraa fidan gariis amaara naannoo saniitii sanii godhan mee ifiifuu gareen ati immoo waraabessa jettuun tuni hundinuu waraabessa keenya moo garii waraabessa bikka birarraa dhufe jechuudha. Namni mana namaa dhufe si wajjin hoggaa gartee mana kee kana saamu akka ati itti saamtu laalaa wajji saama. Kanaaf waraabessi Oromoo turra hamaadhaa jechuu barbaadeeti. Ammoo parsantii 25 keessattuu hooggansa amma aangoon isaa sadarkaa aanaatiin wal qixa hooggansa 7 akka Oromiyaatti gara gandatti gabbu'e. Sadarkaa magaalaatti nama 6 sadarkaa gandaatti ammoo ganda baadiyyaa jechuudha. Araddaata jennu san amma hooggansa barate namoota digirii maazar maana waan akkanaa qaban gabbuusanii nama 7. Kana keessaa yoo xiqqaate aanaan keessaa dhufe yoo xiqqaate parsantiin 25 ol nan Oromoodha. Kun inni black and white. Ifa bilisa kun. Dhugaa namuu beeku. Kanaaf badhaadhinni saban filuus badhaadhinni Khalifa bika san xiqqishoo sagalee narraa cittee harka dhibbarraa amma ganama 7 harka dhibbarraa 25 jechuun almost namni 2 qottee duudaadhaan jetta Oromoo miti jetta. Akka ajaa'iba si amma bakkaan ani irraa deeme bakkaan irraa anis jibbu isaanis na ari'an bilisiginnaa ejjennoo kiyyaan dhiisee biraa nin badee jiru numan bade malee silaan ajjeesanii sanis boodatti deebina. Akan seenaa mataa isaa danda'e qaba waa hunda gadi fidan jeeti gaa harruman irraa fixuu deemtaati. Bakka nan irraa ka'e ka bu'e nama akkam siyaanaa jiru gaan by the way saba biraa baay'een jaaladha. In nature dhaloota kiyyarraa wanni dimokiraatawaadha amalli kiyyasi yeroon bakkan hojjedhutti saboota biraa hedduu fitti qaba. Inumaatu baay'ee natti dhiyaatanii waa na gaafatanii odoo bilisiginnaan hundi akka kee taate Itoophiyaan nagaa taati faa warri naan jiru komantii warri naa kan saba biraallee ture. Oromoon dhiisi gaa yaa mucaa bakka itti sin fakkaattu maan irraan deemnee jedhan. Kanaaf wanni kottee duudaa irra caala'uu jechuu bakka nan irraa ka'e kaka'e akkuma ati jette san. Bika cabxeen ayaatu eenyu bika ka'e bu'e. Hai kottee duudaa dare maqaan siima. Akka aanaa keessanitti akkasi aanaa biraa hoggaa laattu akkamii jechuu hunda bulchaa itti gaafatamaa paartii itti gaafatamaa waajjira hawaasummaa maal aboo hinaf amaarri argee islaamanyaa jettee akkoon tiyya durii beekte islaamanyaa jechuun duraan afaan Oromoo kun hin jiru jechuun Oromoo wanni jennu kun waan hin dhufiniif ergaa qabsaa'onni itti cilaat ta'anii gabbaasanii an afaan Oromootiin dubbadde jenna malee
jenereeshinii keenya bood dura maaltu ture akkoon xiyya islaamanyaa afaan islaamaan beeku walgahii wanni damisseen baasee waa takka hin dhageenye jetti yeroo nan xiqqaadha afaan islaamanyaa jechuun afaan oromoo kana amaara islaamanyaa haasa'uutu Harargee guutuu bulchaa jira jechuun danda'a. Including waajjira godina Harargee lixaa koree 5 irraa kaasee hanga ganda xiqqaa 5 dhugoo aanaa gartee aanaa bookee aanaa gubbaa qorichaa aanota Harargee lixaa aanota Harargeen bahaa qabu. Keessattuu amaarri afaan oromoo dubbatu hedduu ulfaatadha. Waa baay'ee kaasuu dandeenya jechuu kiyya bakka kanatti. Kanaaf bilisiginnaan wanni saban qabdu paartii malee miseensa malee saban qabdu siin jaanii paartiin oromoodhaa almost bilisiginnaa keessa ni jirti jeeyyaadha. Hayyee wanni amma naan jechaa jirtu Harargeen lixaatis Harargeen bahaatis beetee Amaara afaan oromoo dubbatuudhaatu bal'inaan bulchiinsa keessatti hirmaatee iddoo ijoo qabatee bilisiginnaadhaaf hooggansatee godina Harargee bahaatiif Harargee lixaatis bulchaa jiraan. Mee persenteejiin Harargee bahaatiif Harargee lixaatu sadarkaa godinaatiif aanaatiif araddatti odoo kaa isin jaani beetee eenyutu irraa aangoo qaba eenyutu irraa influensii qaba. Gara aangoodhaatiin takka takkee akka soogiddaa keessa isan buusan moo isaaniitu hoogganaadha jechuu dandeenya. Wannidhaan yeroo baay'ee waan ashuur ta'e malee waan hedduu waan hin arge waan hin keessatti hirmaadhee ilaale qabatamaan malee tilmaama kana hedduu itti namanu akka nama siyaasaa tokkotti ammoo maajoriitiin Oromoodha. Maajoriitiin Oromoodha. Garuu immoo Oromiyaa keessatti Amaara keessa namni tokko jira jennee akkasitti kaalkuleeshinii akkasii leetalloon nam tokko jiraachuu Oromoon walloon Oromoodha ayinaa. From Raayyaa hanga gartee Kamiseetti Oromoodha walloon guutuun isii warra if beekuu fi warra if wallaalee fi warra amma qabsoo jalqabe eenyummaa isarratti deebi'uudhaaf. Garuu Kamiseen akka Kamiseetti godina saba Oromoo taatee jiraachuuf Amaara keessatti dadhabdee jirti. Garuu yeroo tokko akkoon xiyya waan jettu intalti garaa laaftu mana haadhatti ulfooyti jedha. Oromoon saba guddaa, Oromoon saba bal'aa, Oromoon hammataan, Oromoon danda'an, Oromoon gara bal'ata. Har'a booda akka kaliifatteen Oromoon hammataa odoo hin ta'in hamaadha. Garaan bal'annuma garaa dhiphannee jirra. Qabeenyi Oromoof ta'ee akka Oromootti ijaaramne jireenya keenya Itoophiyaatti dabalamnee jiraachuudha. Ejjennoo kanan qabaadha. Kanaaf maaliif Harargee keessatti akkasitti baay'inaan aangorra jiraatanii hin jeen amma maaliif naannoo biratti carraan akka agartee isaanii kenname kun naannoo biratti illee Oromoof hin kennamne. Akka Harargee lixaatti si deebi'a. Parsantii kaa'uu hin danda'u. Maaliif I don't have the exact data because unless I know the accurate data I can speak. Maaliif dubbachuu hin danda'u. Waan hin beekne jechuudha. Garuu immoo akka jiran nan beeka. Eenyutu aangoo irra qaba? Gabaabduwwan yoo beektee daataa sirriillee qabaachuu baatte laal lafti tun lafa Oromootiin ni beekna. Maajoritii ta'anii akka bulchuu hin dandeenye si beekna. Ammoo wanni irraa haasawaa jiru fakkiidhaaf. Harargee lixaatis Harargee bahaatis haa fudhannu waa hundaa'uu toltuu fi hamtuus ijoolleen teenya harka qabatte san keessa paartiin beektee yoo warra Oromoon ta'anis bubuusan ishuu guddoon ta'uu jechuudha. Yoo ammoo akka tarsimootti itti yaadatamee aangoon haa xiqqaattu malee aangoon beektee kwaalitii qabdu tamurtee murteessitu. Yoo isaan taate dubbiin beektee maajoritii maanoritii miti aangoon alangeen harka eenyu jirtidha. Harargeen lixaa ijoollee Oromoodhaati isaantu irraa aangoo qaba. Isaantu irra mirga qaba moo ijoollee Oromoodhaatu irra mirga qaba. Gaafitti iyyatanu. Thank you. Gaafii kee jecha tokkoon si deebisee garuu ibsa kennuun dirqamata. Sinjeen jira maajoritii kan qabu kan agartee bakka positionii serious position irra jiru Oromoodha. Oromoon bar
yoo sabboonummaa reefu jalqaba irratti waan isin yoo sabboonummaa fi oromummaan qabaatin oromoo ta'uun bara Minilik irraa kaasee hanga bara agartee Abiyyitti oromoo arakiiloo qabna teessoo gurguddoo irraa qabna garuu oromummaa fi sabboonummaa alatti dhiisanii gaafii oromoo burjaajessaa laayanfaa anyway gaafii keetiif ammoo kan bakka pozishinii gurguddaa irra jiru akka godina Harargee lixaatti illee namni 5 keessaa tokkoon beekuun itti aanaa san maybe yoo oromoo teenya tashawaa ta'e exactly oromoodha it's okay namoonni baay'een oromoodha garuu immoo sadarkaa aanaa sadarkaa guma godinaa seektaroota adda addaa irratti pozishinii hin gartee hin tuffatamne qabanii jechuu barbaadetti garuu dhiibbaa uumuu kan danda'u oromoodha. Garuu Harargee lixaatiif yoo carraa naa kennite Harargee lixaatiif PP jecha tokkoo fi lama yoon ibse yoo carraa naa kennite dhiifama. Can I take? Okay, thank you. Fakkeenyaaf Harargee fi Bilisiginnaa jennee yoo fudhanne Abiyyi fi Shimallis dabree waggaa 2-3 keessa yeroo takka Harargee tana gara lixaa kanallee godhanii baharra dhaqaniiti wanni adaree dubbisanii achiin dirreedha warra godhuuf waan karaan calanqoon akkatti keessa baasuuf Harargee tanamti godhan piroojeektiin qabdu Harargeen lixaas bahas yoo ta gololcha bishaan Oromoon ganna qotattee gaaloo baafattu fa'aa eebbisa malee piroojeektii tokko qabdu. Abiyyi fi Shimallis yeroo Harargee dhufa waan eebbisan hin qaban biyya biraa warshaa industirii jireenya uummata adda addaa jijjiiree danda'u waan adda addaa piroojeektiilee smart ta'e kan jireenya hawaasa Oromoodhaatis ta'e hawaasa Itoophiyaa biraa jijjiiruu danda'u kana eebbisan. Harargee yeroo dhufan maal akka eebbisan waan si boochisu siimuu mee jaala kiyya. Yeroo Harargee dhufan gaararratti baasan itti gaafa by the way dubartoota nu bulchaa very good kunillee waan jajjabeeffamuu qabu. Harargee baatis dubartii bulchaa kabajamtuu obboleettii tiyyaa miskiidha. Harargee lixaatis dubartumaa bulchaa waan filataniif hin beeknu godina biraa hedduullee hin jiru. Kunis ajajnuma ta'ee qabamee waan garii jambar je'i everything is for a reason. Appreciating godha dubartoonni keenya hedduu kana caalaa pozishinii bareedarra jiraachuu qaban. Shimallisii fi Abiyyi yeroo Harargee dhufan maal akka eebbisan ni beektaa? Wani daaga adeerri kiyya eessumni kiyya haboon tiyyafaan daaga dargaggeessa keenya soomana fa'aa keessa jaarsa hunda baasanii daaga akkanumatti bonaan qotaa jedhaniini akka roobni roobe. By the way biqiltuun dhaabanis Harargee keessatti hedduun biqiltuu dhuma qochisiisuma daaga akka biyyeen hin deemne jedhanii daaga hataaraa akka shurrubbaa dubraatti qonnaan bulaan keenya dhaa uleedhaan soomana milishaa fi kaabineen ganda keessa deemtee ummata keenya jireenya isaanii dhoorganii jechuudha. Daaga hiduun something soil gartee erosionii yookaan dhiqama biyyee hambisa. Saayinsiin isaa dhugaadha. Garuu akkuma bakka biraa silaa warshaa tokko eebbisuu fi qaban daaga laalanii daaga eebbisan jechuudha. Akka rabbi isin godhe gara biraatiin ammas Harargee keessatti waan hin arge dargaggeessa yeroo naannaa irra tures yeroo iddoo adda addaa tures akka personally waa'een Oromoo yeroo hunda nama galchurraa yan waa'ee Oromoo akkanumatti rabbi tabbaqaa na godhe jireenya isin jiraadheen beeku sumuun hin qabu amma kophee takka tajaajila dhoote malee Oromoo malee ijoollee tiyya rabbi naa kenne malee garuu dargaggeessa Oromoodha kan university colleges waan adda addaa graduate godhe special commando gurraa hojiin kenninaa fi sadarkaan itti jaamuus jira. Hundaan baasu dargaggeessa raayyaa ittisaa qoraan Itoophiyaa godhanii ibiddatti gubuun dargaggeessa. Kanarratti I think shamarran Harargeedha sagalee isaanii dhageessisuu qaban. Harargee lixaa Shimallisumaa fi Shimallisis gartee wanni gooftaa isaa san gammachiisuu jecha raayyaan afaan Oromoo dubbachuun bareedadha. Yoo Oromootti hin dhukkaafne I doubt that. Kanaaf sirna jala deema waan ta'eef. Garuu dargaggeessa Oromoodhaa maal godhaa jiran beekti? Qaxarriin dhorgan raayyaa deemuu qaba. Kanarratti illee kan tokko waan inni itti gartee wal dhabbiin dhufe illee qabxiin tokko kana.
joon dirqama akka rabbi godhe maatisi. Gara biraatiin dargaggeessa keenya akka waraana deeman malee eebbifamaa mana taa'u hojiitti hin argan. Lammaffaa industirii fi piroojeektii bakka biratti eebbisan Abiyyifaan daaga eebbisa. Maan jirure? Maan jiru. Yoo rabbi taate malee eenyu isaanii dubbata. Mee baaleetti maal eebbisa dhaqee ispaaltiin tagan jirtu bara Baalee keessa. Arsii keessa deemeen Baalee keessa deemeen jira. Hin jiru Boorana ilaalimee mee uummata kana. Uummata kanaaf chaalenjiin jiru mee maaligaa wanni amma jaan tokko maalis balaa taraa namaa. Jijjiirama hanqina argu bakkuma xixiqqoo fi Abiyyi immoo diikooreeshinii fayyadama. Amma mana diigaa jira. Amma magaalota Harargee keessaa magaalota Oromiyaa guutuu keessaa ni biraa tokko qofa qabdii kana namni daandii qofarra tolchuu malee gara duubatiin mana hedduun yeroo diigame mana fincaaniitii fi kushiinaatu argama. Magaalaan hin jirtu. Haala kanaatu deemaa jira. Magaalaa tolchuun gaarii ta'e garuu diikooreeshinii fi fakkeessuudhaaf mootummaa qabsaa'uu jechuu barbaadeeti. Kanaaf bakka kanatti Harargeellee yoo ilaalte gaariidha. Hooyyanii dibbeetumuu miti. Filannoo gara furmaataa deemuun barbaachisa. Waan hin jiru kana irra caalaan parsantiin 85 ni beeka. Natti aarus kanatti aaru hedduu jira. I don't care that. Kunumaa rakkoo miti. Garuu immoo dhugaan uummataa bahuu qaba. Himuu qaba. Himuu qofaan otoo hin ta'in immoo as booda assaayimentii fudhannee hojjennee wanni kun jijjiiramuu qaba. Takka bilisiginnaan of jijjiiree uummata keenyaaf sirriitti hojjetu yookaan immoo sarda oltarneetiiviin jiraachuu qaba. Filannoo sadaffatti deemuun barbaachisa. Thank you. Your father galatoomii I think part 1 keenya xumuranii na fakkaata. Part 2 keessatti waan amma kakaafte bal'inaatti deemna jechuudha. Maaliif ammaan dura imaluma kee jala faaluma kee jala deemaati seenaatii gabaafne malee Oromiyaan maal keessa jirti kan jiru gara hawaasummaatiin gara diinagdeedhaatiin gara siyaasaatiin gara bulchiinsa gaariidhaatiin ganaa kaabeetee ittuu bal'inaan seenna saallee saadheettu Hundumtu nan jalqabinaan jeeteenyitu hundumtu jecha tokko waa'ee Hacaaluu irratti odoo waajee konvishinii keessa ba'uu waan nu barbaachisuuf. 1 minute. Sorry. Itti fufi. Fakkeenyaaf atis ni gaafatta Hacaaluu eenyu ajjeese. Namoonni adda addaa ni gaafata. Fakkeenyaaf Kafaa'oo Mararaa Guddinaa yoo gaafatte Hacaaluu eenyu ajjeese jettee gaafatte eenyu siin jaa Abiyyi fi Faannoo ajjeesee jira. Maybe. Marroo Dirribaa yoo gaafatte immoo Abiyyi fi Nafxanyaa ajjeesee siin jira. Gara biraatiin immoo Abiyyi mataa isaa yoo gaafatte warra Shanee fi warra TPLF wal ta'ee ajjeesee siin jira. Maal jechuu barbaadeeti? Sirna kana keessatti dhiigni Oromoo, gaafiin Oromoo akkatti ija qabamee jechuu kiyya. Kanaaf eenyutti roorrifamtullee eenyutti akka harka laattu hin beeku. Kanaaf Kaliifaa yoo gaafatte Hacaaluu eenyu ajjeese yoo jette Oromoo ajjeese. Sababni isaa Oromoon 4 gaafatame akkasuma Jawaar gaafachuu dandeessa. Dr. Saggaayee Araarsaa gaafachuu dandeessa. Isaan hundinuu viiwii mataa isaanii qaban. Kanaaf bakka beekaan Oromoo, qacaleen Oromoo, namoonni ciccimaan Oromoodha, qabsaa'aan Oromoodha, shamarran Oromoo, dargaggeettiin Oromoo, hooggansi Oromoodha itti badu eenyu akka balleessu hin beekne keessa jirra. Kanaaf haalli jiru ulfaataadha. Adda baasuun hin danda'amu. Anaaf immoo Oromoo akkatti facaate kanaatu ajjeese. Sinjaa galatu. Gabballi naannotti itti seennaa ta duraa karaa dheeraan saadeeraan waliin turte waa heddullee kana keessa ibsite sogaa Khaliifaa Hasan eenyu waan jiru uummanni Oromoodhaa gaammaa at least waan Khaliifaa guututti deebisa harkatan na fakkaatti. Amma gaa waan Oromoon maal keessa jirti kutaa lammaffaa keenyatti bal'inaan olii Oromummaa Oromiyaa fi Oromiyuu biratti xiyyeeffannaa jechuudha waan seenaa keetii ara galatoomii waan nurraachi qabattee illee qabdu ofirraa buqqaaftee uummata keenyaaf illee waa ibsite dhiiroo dubbii Khaliifaa akka beeytee Khaliifaa waan sanirraa hambifate waan juuratti fakkaatu yoo gaafii qabaataniif illee maybe sagantaa biraa keessatti illee kallattiidhaan akka dubbiftee isan goona haa taatu ammoo paartii waan cufuudhaaf gaa hoogganaa turte. Gaafa ODP illee
hoggana turte gaafa biltsiginnallee gaabete te ifi gootee soo jiraatte tabeete ODP gootee soo jiraatte tabadhaanini godhee soo jiraate gaa odoo tabeeni gulantaa Oromummatti odoon seenne akka khaliifatti wanni beeytee gaabbitu wanni beeytee maqaa keetiin taatu maqaa paartii duraan keessa turteetiin taatu miidhaa ummata Oromoo irratti ga'eef akka khaliifatti Oromoodhaan wanni jettu jirti dhiifamaa isaa taatu dhaammataa isaa taatu maaliif gaa beeytee hoggaa ati akka hogganatti Oromoo gargaaruu dadhabuun ifiifuu badii takkaa jechuudha. Miidhuu qofaa beekadhu waan Oromoo miidhaa keessatti argamuun ifiifuu accountabilitiin sariifaadhaa jechuudha. Hoggaa ati beeytee dilii kiiloo haga siraa baadhachuu qabdu fudhatte huliif keessaa baateeti kaani siraa kiiloo isaa sana irra kaa'uu dandeessaadha. Beeytee ati samiin buune dhibbaraa dhibbattiin hundinuu qulqulluuf hin jechuu hin dandeenyu. Aadaan fokkottuun qabsoo Oromoo keessa jirtu fadhuwwaboo ta'ii, abaa'oo ta'ii, kaafaa'oo ta'ii, piippii ta'ii namuu of qulqulleesseeti kaan qubalaataa jechuudha. Garuu beeytee hoggana jechuun itti gaafatamummaadha. So dura ta'e fudhadhu badii ta'e fudhattee saba kee araarfattee dhiifameetteeni sanbooda gaabeetee deebitee saba kee kan ammaas qabsootti aantuuf ceesiftaa jechuudha. Meegaa khaliifaan paartiiwwan keenya xumuruudhaaf dhaamsi kee kamaayyiidhaa dhiifamaas taatu dhaammataas taatu carraasii kanneetti jira yeroo. Galatoomii tankiyuu gammee kiyya ani waan hanga ammaa ibse kana keessatti maal akkan tureen ibse malee gartee chee jennaan harree gurri tokko badhaadhina keessa seente yookaan bilisiginnaa keessa seente yeroo gartee isaan biyya saaman ati aanguma sanarraa mindaan siif seena yoo ta'e kummataan isaa balaadha. Inni kummataan isaa immoo badiidha. Akkuma atuu jettee jechuudha. Kanaaf ummanni kiyya odoon humaafillee godhuu baadhee gartee wayiifillee umallee godhuu fi baadhu achi taa'ee imimmaan isaanii arguun an akka gartee yakka hojjedheetti nuuf laala. Ammoo ilmi dhalli namaa rabbi qofa absolute perfect wanni ta'e hin jiru. An yoon jechaanis gochaanis odoon beeketis odoon hin beekinis ummata kiyya saba kamuu jechuu kiyya mufachiise yoo jiraate rabbi jecha dhiifama naa godha. Keessa kiyya anaaf rabbi beeka. Ammoo waanin dogongore si galee namichaatu waan jee gartee wanni namichaatu haadhaa wajjin mucaa fuudheeti amma baranoodha isaanii mucaan isii kun immoo haadhaa wajji fuudhe inni abbaa biddeenaati daa'ima tokko ollarraa qaba waliin dhufanii guyyaa tokko mana kana bulanii guyyaa kaan mana kaan bulan ijoolleen xixiqqoon waggaa 5 waggaa 6 amma guyyaa taraa mana gartee mucaa kana mucaan ollaadhaa kun saayibni isaa kun dinqa xarafaan rafe mucaan itti aanee rafe haati immoo mucatti aantee rafte abbaan silaa gamanumaan rafa haadha fi abbaan walitti aanan sanboodan yeroo sirbi jalqabu haati mucaa kana dhiibde yeroo haati mucaa dhiibdu mucaan immoo hiriyaa isaa ka ollaa isaa wajjin taraa bulu kana hiriyaadha waan ta'eef akkas gaafa ijoollee yoo yaadatte bulu kana dhiibe mucaan ollaadhaa sun dinqarraa dinqi xiqqaadhaa ni kufee jechuudha. Yeroo kufu maal ta'e aboo hiriyaa kiyya maaliif na dhiibdaa maana kuffiftaa jee baaragee hirriibaa ka'e yaaboo anaa miti kaayyoo tiyya dhiibeetu anallee dhiibee yaa hiriyaa kiyya akkan si dhiibu na taasisee afaunaa lillaa jeeti. Thank you. Gaariidha. Mee irra deebiif jechuudha maal seeta aadaan nuti amma qabsoo teenya keessatti dhabne keessaa aadaa accountability akka aadaa beeytee amballeessa jaan takka jajjabeessuu qabnaadha. Mee sagantaa keenyatti xumurachuudhaaf ulfaadhu galatoome ibsiteellee wanni ati jettee gochaanis jechaanis hagaan ODP keessa jirullee haa ta'u eegaa badhaadhina keessa tures namni harka miidhamtan
خان بيني خيسان في بيتن ولي قالت خان بيخان تو بيخالب تونو نما نمي ديو جراتي ربي تشافر ردبرا ديفا منا غودا دادا ونتيجته سو مي چرا لمداتي سيخنا عادات نوان ججبيسو قبنوف يكسي قبادتي متي سي وابل ليسي چودا في متي وانين بيتي اما كغامتي قبسي لا دونقب هاتاتو امو هوغنا وغاجاني امانادا amaanaan tun duba gaabeete haga irraa hojjetanii fi haga irraa dhiisan qabdi jechuudha yoo ati akka beete khalifa hassanitti yooni beete arra accountable si godhen boru beete abiyyi leeqeequu danda'a jechuudha boru namu shimallis abdisarraa illee dubbachuu danda'a miidiyaalee irra guddaan keessummaa fi kana qulqulluu godhaniiti qaama biraa dhaqaatti haranii jechuudha no namni amaanaan sabaa harka isaa jirtu sabni isaa haga inni miidhuu baatu beetee saba isaa kana fayyifachuu danda'uu qaba yoo fayyifatte qofa gara furbaataatti ce'uu dandeenya irraan sii deebi'an malee dhaamsaa fi dhiifamaas ummata Oromoo gaafatee qabaatti irra deebinaa dabarse afaan kallattiidhaatiin afaan Oromoodhaatiin tamaqmaaqsaan hin ta'in example hin ta'in akka khalifatti kabajaa ummata Oromoodhaatiif kallattiidhaan afaan qulqulluudhaatiin dhiifamaas dhaamsaas na dabarfadhu. Galatoomi gammee qabdee argana qabda rabbi na baasu siigalee yeroo lama hooggansarra ture meebiyoon yaadadhee dhiiroo daaroo labutti eenyu faadhan miidhe namni namiite jiru komantii na haa godhu yeroo san itti gaafatamummaa keeyyanii fudhadha namiitee jirta jiru ani immoo daaroo labutti waan hin godhe yaadadhu jechuun nama miidhe jiru yaadadhu saba kiyyaaf immoo hanga miidhamuu danda'u miidhe garuu nama miidhe eenyu faadha dhiiroo tumame faadha na tuman waajjiruma fattinatti seenani bishaan edamana kiyyafaan dhufne jedhanii warri machaaraa takka aayyoon tiyya takka na kabalte asiin natti deebisi jeeniin ture dhiiroo eenyu aboo rabbumaa beekan qulqulluu ifin godhu komantii haanaa barreessanii waan hin irraa baradhu haanaa godhanii irraan baradhu bakka tanatti immoo guyyaa tokko eessa wanni ji'a sadeen amma bilisiginnaa keessa ture kana guyyaa tokko dirqamaan ijoollee guuraa khalifan narratti barreessa miseejii sansiifin erga khalifan nu keessa taa'e urtoo ta'e nu nyaataa jira gartee raayyaa ittisa biyyaa akka Itoophiyaan cabxu waan barbaaduuf ijoollee takka qabeen galchinee jedhan amma paartii fi mootummaa waan adda addaa qaba maybe job description jedhanii mootummaan silaa bilisiginnaa waan sirna akkasii hin qabdu xumaamii yaaniin afaan Oromoonitti saansankaan akkasiin jiru hojiin paartiin hojjetu hojiin gartee mootummaan hojjetu silaa waan laayiniidhaan adda bahuu qaba ture job description akkas kun waan hin jirreef ijoollee qabu khalifa waan hin qabne lubbuuti jallee bakka itti sodaadhe jira jechuudha sadarkaa tarkaanfii irratti fudhatuudhaaf maybe yeroo biraa haasa'uu dandeenya uummannis beeku guyyaa tokko ofirraa ka'een milishaa fi gartee caasaa jirtu fudhadhee deeme mana tokko dhaqaniiti bakka ijoolleen jirtu mucaa kutaa 5 baratu tokkotu naannoo kana jira jedhanii ijoollee mana rifeensaa wayiiti itti seenanii wanni jedhan amma duubarran jira mucaan suni ashhadu billaa du'een dabra malee mana kana gadi hin ba'u jedhe bakka sanitti milishaan mucaa gangalchitee qabdee micciirtee wanni jettee garaan oduma namoonni ijoon mucaa bira dhaqee hayya abbaa kiyya humaas hin godhan dheeyxee deebita yoo gartee ulaagaalante waraana deemuun taane je'een kadhataa ture harka qabee harkise bakka sanan gammaa xiqqoo madaanatti ta'ee jira haati ni boochee waan ta'eef xiqqoo madaanatti ta'e afoonaa lillaa je'een jira isilleen mucaan sunillee waan deemen sa'u nagaa naafee jira na biraayi ganama kaanillee wal agarre bakka san waan dogongoree natti fakkaatan hin dogongorelleedha garuu dubbiin tanuma mammaaksaa sanitti deebiti ummata Oromoodha ta dabarte galaanni haafuu ta irraa barannu tana gorsitan hunda fudhachuudhaaf qophii ta'ee gara fuulduratti immoo waan dandeettiin tiyya beekumsi kiyya gartee yeroon tiyya
naa fayyamte hunda jilbiifadhee isinii hojjechuuf mudhiitii jedhadhee waan hin danda'u uummata Oromootiif uummata Itoophiyaatiif illee hojjechuudhaaf qophiidha. Tadabartee afootu dhiifama isiniin jeen jira galatooma. Aadaan beektee amaanaa sabaa baadhattee amaanaa sabaa saduggaa baadhattee beektee nama ajjeesuun qofti sin barbaachisu jechuudha. Nama du'ullee lubbuu baraaruu dadhabuun ififuu yakkaa jechuudha. Saamuu qofaa miti. Nama saamame sanuu beektee waan gargaartuun dhabuun amaanaan tun laaftuu miti jechuudha. Kanaafuu nama Oromiyaa fi Federaalaa fi hogganoota godinaadhaatti irra beektee gabbaalee dubbachuudhaaf namnis tabaroo isatti sadarkaa inni kaleessa ture irratti hanqina isaa fudhatee ceeboo buufatee yaa saba kiyya akka isan feetan san narraa dhabuu keessaniif haga isan feetan san isan tajaajiluu dadhabuu kiyyaaf hanqina kiyyaaf jechaa fi gochaanu beektee akka isan feetaniif akka isan narraa eeggatan san narraa dhabuu keessaniif dhiifama jechuun gootummaa fakkaatti. Tun aadaa jajjabaachuu qabdu jechuudha. Amma booda immoo bal'inaan afaan guuttattee nama biratti illee qubalaachuu dandeessa. Sogaa Khalifaa keenya ulfaadhu galatoome. Yeroo teetillee aarsaa gootee ifillee kannitee gabbaatii dubbachuu keetiif galatoome. Paartuu keessatti gaa'ulii Khalifaa Raanaa Soonu Oromoo Oromummaa Oromiyaa fi Oromiyummaa irraa bal'inaan haasofna. Angara kiyyaan gaa sagantaa kiyya xumuradheetiin jira. Atis gaa beektee ulfaadhu galatoomee uummanni Oromollee sagantaa isaa kana hordofuu keessan ulfaadhaa galatoomaa isaniin jenna. Asumaanuu Dr. Trumaaniif illee dhaamsa dabarfachuu barbaaddu jiraattee Khadiir Sa'idiif illee jiraattee namoonni birallee asirratti itti dhaammachuu jiraattee carraa maayisii kanneetiin jira. Angara kiyyaan fixadhe Atemu dhaamachuu dandeessa. Ulfaadhu adeero. Thank you. You welcome. Thank you. Ulfaadhu gammee kiyya. Anilleen shabboo miidiyaan na afeeree yoo xiqqaate uummata kiyyatti waan dubbachuu carraa naa kennuudhaaf waan hin eegaa ture Oromoo hedduurraa waan hin dhabe bara hedduullee gartee bu'aa bahii adda addaa keessallee ture. Carraa uummata kiyyatti akkatti ifaa bilisatti dubbachuudhaaf argachuun anaaf injifannoo tokko good beginning jechuu keessa waan gaarii jalqabbii gaariidha. Hedduu naaf jiraadhaadha. Miidiyaan kunis miidiyaa rakkoo uummataa akkatti goda seenee qotee baasu ta'ee akkatti fufu gartee miidiyaa sadarkaa Oromiyaatti dhiibbaa uumee jijjiirama uummanni keenya barbaadu kana gartee galmaan geessisuu keessatti Oromoo faana dhaabbatu akka ta'u abdiin qaba. Hedduu galatoomaadha. Namoonni gartee jiraachuu yoo xiqqaate rabbiin nama jira gartee du'uun arra duuta boruu duutan tarabbiiti. Garuu jiraachuu keessatti namoonni jireenya kiyya keessatti baay'ee na wajjin rakkatan hedduu jira. Abbaan kiyya baay'izawwee ni jalqabe naan jeen malee gaafa nan cirootti hidhamu machaa daaroo labuutii miilaan ka'eeti ciroo harshaallee dhufe. Guyyaa 15 miilaan deeme. Kanaaf seenaa abbaa kiyyallee gartee jireenya carraa kanatti odoon gartee hin galateeffanne dabruun barbaadu. Ilmaan Oromoodhaa Khadiir Sa'iid dabalatee jaallan asirratti yoo maqaa kaase xiqqoo maybii hayyama isaanii gaafadhe yeroo biraa kaasuu hin danda'a. Namoonni baay'een obboleessi kiyya tokko kan Masrii jiru baay'ee na deeggaree ture. Rabbiin oliin isaa adeemu jaallan kiyya kan Ameerikaa jiran kan naa bilbilan jirani obboleessi kiyya kan warri Kanaadaa jiran jirani naa bilbilan umaanaan ergin umaanaan godhin I don't want anything but abshir jechi gaariin gartee afaan gaariin afaa gaarii caala. Kanaaf Oromoo hundaa waan hin galateeffadhee fixuu hin danda'u. Garuu obboleeyyan kiyya baay'ee keessattuu ijoolleen Finfinnee jiran yeroo naan rakkadhee jireenya dhabuun obboleessi kiyya baay'ee na bira dhaabbatee jira. Namoonni adda addaa jiranii daaroo labuu keessatti barnoota kiyya keessatti namni hedduu gumaa guddaa kafalaa ture. Mangudditti sabaan Oromoon ta'in garuu Affaar turte magaalaa Machaara keessatti tana barsiiftillee ni siidha. Haadha awwal jedhanii baay'een galateeffachuu barbaada. Maaliif jireenya kiyya keessatti qarshiin kennineef garuu jecha kana jechuun hin barbaada. Maaliif namni nama hin galateeffanne rabbiillee hin galateeffatu. Oromoon immoo tanin biraa gulbata dhaadhee tanin biraa gartee qarshii takka naa kennitu nama qalama tokko naa kennillee kitaaban barreessaa jira waan ta'eef
inshallah Rabbi umriin waa dheeressu wanni jennu hedduudha. Thank you Khadir said. Dr. Truman, my dad, and I have no word to say about Dr. Truman. He's really my father. So he has been working with me. He has been supporting and assisting in all desert lives in my refugee lives. So Oromo bira waan guddaa qaba. Thank you very much. Long life. My father, I love you. Ciao. Hagalas murreetti Dr. Trumaaniif ergina iddoo gammadaa murreettiif ergina dalagaa khalifa paartuun barbaachisan fakkaata mee paartuu warri yattan takata kanaa hanna paartuun barbaachisa maaliif fitne barammoo gubbumarraa hoomacha kanatti isanii wanni godhu jirra malee fitne soraa sagantaa hiyyaa subaratti xumuranna khalifaan isaa galatoomu paartuu keessatti haajarana bal'inaan akka mana haareetti wali baana paartuun barbaachisa yattan takata kanaa hanna lakki fitne tees lama lama hanna sogaa sagalee teessan laalleetti sagantaa itti aanu qopheessina gaa qophii tegeetaarraa tanarraa akka waa qayyabattan akka waa hubattan abdii guddaa qabna. warre khalifa khallattiidhaan illee dubbisuu barbaadan sagantaa keenya keessatti aanutti maybe part 3 keessatti I don't know haala laalleetti sanii dachaana taarraatiif haadhiyaatu jettanii hayyeen isaniif deebifna paartuu bal'inaan egaa wajjuu haasofna ilama waan siyaasarraan haasofna jechuudha hedduu imaluma isaatiif seenaa isaa taatee waan keessa inni kutee bu'aa ba'ii inni keessa dabarerraa haasofne amma immoo waan waloodhaa waan siyaasaa diippilii waliin haasofna sagantaa itti aanu keessatti. Gaa namoonni biraatis namni beektee uummata Oromootti waa dhaammanna jettan yoo jiraattan duwwaa jaha takka afur duwwaa lama jaha duwwaa jaha lama afur sadii yoo bilbiltan miidiyaan keessanii jechuudha. Miidiyaa keessanii sagalee teessanii uummata keessanii waa dhaammachuu dandeessanii qophii irraa gaan waliin turuu keessanii fulfaadhaa hedduu isin jaalanna haga qophii tan fakkaattu waliin dachaanutti hedduu isin jaalanna nagaa waaqa keessanii tura. Thank you.